Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen dhaga'amaa laata? Hayyakumullah, baga nagaan nu dhuftan. Sagaleen dhaga'amaa jira? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ol dabraa ta'a. Ol dabraa akkan taa'an jenne akka taa'an hin qabu fi kursi takka isii tana maleedha. Hayyaakumullah. Ol dabraa inni egaa. Ol dabraa atuma dhadhaabbadhaa bakki taa'an hin jiru. Baga nagaan turtan, isinis baga nagaan turtan. Hayyaakumullah. Khalas, sagaleen dhagayamaa jiran fakkaata. Khalas, deebisaan keessan AA eegate insha Allah. Osoo BB'tti hin dabrin gama dhaamsa keenyatti seenna. Sagaleen kun isin jeeqaa jira, sagaleen mukayyafaa kun. Hayyee. Obboleeyyan kiyya, mee arra waan takka akkan duraan yaade sanitti hin dhufne, akkan duraan gartee isiniif waa qabadhee dhufe sanitti miti. Waan hin duraan gartee yaadee qabadhe san akka tasaa ta'e obboleessa kiyya tokko natti bilbilee sa'aa dheeraa wajjin haasawaa ture. Sababan gartee obboleessa kiyya kana wajjin sa'aa dheeraa haasawaa tureef hin dandeenye waan hin gartee qopheeffadhe san isinii fiduu. Kanuma qophaa'ee jiru wanni garii gariin akkuma qophaa'etti hin fidan jecha. Sammuu ishee achi keessa naquu feessa dirqama. Ammatti sammuu achi keessa naquu hin dandeenye bakka gartee silaa dubbachuu barbaadu san keessa. So kanaaf insha Allah gama dhaamsa narra qabadhee dhufetti achi dabarra. Dhaamsa narra qabadhee dhufes nama hunda laallata. Nama hunda keessaafuu immoo nama hunda hoggan jedhu kana hordoftoota amantii muslimaatiin baanaa, qeerroo nabii rabbiitiin baanaa, dhiira gartee jaalala ergamaa rabbiitiin machooyteen baanaa, dhiira gartee guyyaa boru yoo rabbi je'e gartee harka ergamaa rabbiitirraa naannigi ergamaa rabbii san dhuguu barbaaddu, dhiira yoo rabbi je'e guyyaa boru jannata ittiin seenuu barbaaddu san hin baana jecha. Dhiira dhugatti rabbi bira waa kaayachuu barbaaddu, dhiira rabbi bira waan kaayyette san ammoo dhugumaan rabbitti kannattee gartee boru dhayxee fudhachuu barbaaddu, dhiira akkasiitii wajjin dubbachuu barbaada arra. Dhiira gartee as teessee oduu dhaggeeffattee tuma fudhattee fiiduu miti, nama akkasiitii miti. Nama tartiibaan waan dhaggeeffate kana hojiitti jijjiirratee haga danda'u gartee rabbi ittiin dhihaatu, yoo ka gartee rabbiin gartee waan san irraa qeebalu taate jecha. Sani rabbi isaan irraa nu haa taasisu, warra rabbitti dhihaatu rabbi nu haa taasisu. Dubbii gartee bofa afaa jalaatu dubbii oofaa fide dura. Bofa afaa jalaatu dubbii oofaa nutti fide. Eega bofti afaa jalaa kun dubbii oofaa fide, waa hedduurraa haasoyne, waa hedduurraa wal hubachiisne. Waan hin kalee fideen gada dubbataa ture hunda quba qabdan naf fakkaata, takka ammoo hubattan naf fakkaata. Eega sannaa hubattanii, akka dhaamsatti obboleessa wahii, obboleessa keessan gartee ka maybe yoo narra gurguddoo taatan, gartee nama umriin isinirra xiqqaa yoon tahes, yoo isinirra gurguddaa taatan jecha, obboleessa keessan ka isinirra xiqqaatu isinii dhaamaa jira fudhadha. Yoo nama narra xiqqaa taatan ammoo obboleessa keessan ka isinirra guddaatu isinii dhaamaa jiratti naa fudhadha. Dhaamsan isinii dhaamuu barbaada. Dura jalaa dhaamsa dhaamuu kiyya dura, waan if harkaa qabnu kana ni wallaalle. Islaamummaa nu harka jiru kana, kan namni nu harkatti gartee itti qishnaa godhu kana, islaamummaa nabii rabbii nu gubbaan tarkaanfatanii arrabsan kana, islaamummaa qarshii keenyaan jaree nurra duulan kana, islaamummaan tun maal akka taate wallaalle. Hoggata ka wajjin deebinee halaallu islaamummaa tana jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana isaa keessatti "Inna diina cinda Allaahi al-islaam" jedhe. Amantiin rabbi bira gaafa ati dheeyxe najaasi baasuu dandeessu, ta jannatul firdaws si neeyxu, islaamummaa qofaaya. Islaamummaa yoon qabaanne hoo, ati qabsaawaa feete tahi, jabaa feete tahi, hayyuu feete tahi, beekaa feete tahi, arjaa feete tahi, rabbi dura gaafa dheeyxe yoo islaamummaa kan keen qabaanne, yoo tokkichummaa rabbiin fudhatin, ati yoo tokkichi lama hin taane, gooftichi nama hin taane, rabbiin hunda kalaqe, kan mukaa fi dhagaa kalaqe, kan namaa fi jinnii kalaqe, kan waa hunda argamsiise sun isa qofatu gabbaramuudhaan male yoon jenne, qabsaa'uudhaa miti, osoo ganamaa galgale kilaash fudhattee naannawaa oolte, wallaahi jannata funyaaniin hin suuftu jecha. Yoo tokkichummaa rabbiititti hin amanne, jannata funyaaniin hin suuftu jecha. Qaamaan seenuu dhiisi, funyaaniin hin kajeeltu jecha. Tana beekuu qaba namni hundi jecha. Namni hundi kana beekuu qaba. Waa'ee jannataatii fi waa'ee duniyaadhaa hogga dubbannu, namni gari gariin qabsoo booda salaanii dhaqqabaa, maarree booda salaanni akkas tahaa, maarree booda maarreen dhaqqabaa takka jira. Awlawiyyaata keenya keessatti waa balance godhuudhaaf dura islaamummaa sanuu hubachuu qabnaa barnuti. Islaamummaa gaafa hubannee, islaamummaan tun maalii beeyne, awlawiyyaata wal qixxeeffachaa deemna jecha. Maaltu durfamuu qaba, maaltu itti anfamuu qaba, maaltu hafuu dandaha ni murteeffanna jechaa gaafas. Islaamummaadha jechuun jiruu boriitiif si fayyaddi, aakhiraateetiif si fayyaddi. Oromummaan tante immoo duniyaa tana qofa irratti si fayyaddi. Duniyaa tana qofa irratti qabadhu bakka tana. Mu'aaz Naziif maal naan jedhe jechuu ta'e isa boru gaafa qabrii gad seente. Yaadachuudhaaf ta'e jecha nama dubbadhu kana. Anas gartee warra dubbatee gartee irraa garagaluu miti, warra dubbatee itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu waan gartee haqaa nu gaxxabsiisee. Islaamummaadhaa fi sabboonummaa hogga wal cinaa isinii qabu, takka ammoo gartee islaamummaadhaa fi oromummaa gaafa wal cinaa isinii qabu, wanti tun akkamiin laalamuu qabdi? Dura duniyumaa fi aakirattin isinii deebise jecha. Islaamummaan aakiraaf dalagadhu siin jetti, wanti biraa ammoo duniyumarratti si fayyaddi jecha. Gaafa qabrii gad seente waa takka siif hin gootu. Qabadhaa sarara kana. Sarartuun tun dheerina isii ni agartanii miti? Sarartuu tana namni wahii dhufee yoo akkanatti qabe, akkanatti qabee, hanga asii asitti hafe kana moo haga asirraa as jidduu jiru kanatu irra dheeraadha isiniin jee, kamtu irra dheeraadha jettan? Kanatu irra dheeraadha jettanii mitiire? Akkas moo kam? Yooniif asitti as siqee fiinxa kanarratti fiinxa xiqqaa kana qabee, xiqqaa nan qeensaan qabe kana, hanqa takkittii tana moo haga hafe kanatu irra dheeraa yoo isiniin jee, kam jettaniin? Ka hafe kanatu irra dheeraa jettan, akkas moo kam? Duniyaadhaa fi aakhiraan ammoo akkanallee miti jecha. Duniyaa fi aakhiraan sarartuu tana yoo akkanatti qabde, fiinxi isaa kun hin dhaabbatu, akkumatti itti fufa. Addunyaan hanqan takka irraa hin taatu jecha aakhiraarraa. Wanni sarartuu ol fuudheef fakkeenya isinii godhuufi. Harree duutetti fakkeenya isinii godhu kanama garii gariititti harree duute dhagaan tumuu maal jee fakkeenya isinii godhan. Fakkeenya practicaliin isin agarsiisa. Addunyaa fi aakhiraan akkana. Addunyaan aakhiraa biratti hagan takka faayidaan qabdu jecha. Yoo aakhira yoo jiruun ilma namaa akkana taate, addunyaan hagan takka faayidaan qabdu, hagan takka, hagan amma qubaan qabe kana laa faayidaan qabdu. Maaliif jennaan, aakhiraan tan dhaabbanne waan taateef. Duba obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, nama garii garii nama na rifachiisee jire jecha. Nama maal ja'u, nama obboleeyyan keenya kan Rabbitti amanee laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah ja'u, iyyannaa nuti nabiyyi keenyaaf iyyanne nuu durmachuudhaaf fiigaa dhufan, nama xarafatti isaan baasee jire jecha. Obbolummaa isaanii mulquu barbaadee jira gariin namaa obboleeyyan keenya. Dogongoraan ta'uu mala, beekadhaan ta'uu mala. Yoo beekadhaan ta'e, Rabbi isiniif haa araaramu. Yoo dogongoraan taate immoo irraa deebi'a. Irraa deebi'a, Rabbi isiniif haa araaramu. Dafaati irraa deebi'a. Yoo beekadhaan taate immoo Rabbi isin haa qajeelchu, nuti illee Rabbi nu haa qajeelchu jecha. Wanna asirra jechuu barbaade maali laata? Wanni dhugatti gartee isin hubachiisuudhaaf, isin agarsiisuudhaaf barbaade maali? Hawaasni muslimaa yeroo mara hogganiif waa madaaluudhaa deemu, waan takka kara dhaabbatee waa madaaluu qaba jecha. Bara dheeraadhaas akkitti waa madaaluu eegallee sabboonummaa qofarra, Oromummaa qofarra, Amaarummaa qofarra, Tigrummaa qofarra dhaabbatee namni hundi waa madaaluu eegale jecha. Akki sun hawaasa muslimaa biratti miti, hawaasa biraa biratti, hawaasa amantiinsa harkaa wal dhahu, hawaasa kitaaba tokko ol fuudhee afaan afur dubbatu, namuutu gamaa gamanaa kunis waan biraa haasa'u, kunis waan biraa, kunis waan biraa haasa'u, kitaaba tokko ol fudhate, hawaasa san biratti. Hawaasa Rabbitti amanee, Rabbi tokkichoomsee, tokkicha kanattiin oolee bulaa, tokkicha kana na jiraachisa je'ee itti amanee, Qur'aanni kun bulmaata kiyya je'ee fudhate biratti immoo khilaafanni kanaa kun hin dalagu jecha. Awlawiyyaan isaa yeroo mara laa ilaaha illallaha wajjiini. Dursi isaa yeroo mara ergamaa Rabbiitii wajjiini. Dursi isaa yeroo mara Allaha wajjiini jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, islaamummaa Rabbiin sii kanne tana waan laafaa tokkoon sehin jecha. Waan namni hedduun isii argachuudhaaf hawwee hawwii san hanqate jecha. Walaakin yeroo malee hawwan jecha. Eega takka yeroon booddeedhaa isaanitti geessee booda ah ja'anii gaggabanii maraatan. Takka ammoo eega takka boolla seenanii booda yaa laytanii kuntu turaabaan dhufte jecha. Maal wayya osoon biyyee tahee? Biyyee ta'uun hin jirtu jecha. Rabbi biratti kaafamtee gaafatamuudhaa jiraata, biyyee ta'uun hin jirtu. Jechi arraan tana ati maqaa sabboonummaadhatiin islaamummaan dhahuudhaaf ergamaa Rabbiitii kana dhawamuu, ergamaa Rabbii dhayicha kana gubbatti idaatu, arraba kana gubbatti idaatu, dhayixee bofa afaa jalaatii wajjiin marihattee tokkummaa keenyan deebisa maqaa jedhuun as dhuftee ergamaa Rabbii dhayichatti dabaltu, yookiin immoo gartee jecha ergamaa Rabbii dhahee kana asumatti dhiisaati tokkummaa keenyatti adachaanu jettu, boru gaafa Rabbi dura dheeyxe, wallaahi Rabbitti kakadhee, si dura dhaabbatee sitti muggutuu ta'a jechi kun. Qaamni kan kee ka arraan tana akkanatti gartee ati ittiin faxfax jettee olii gad fiidee type gartee kompiitara irra katabdee, moobaayila irra katabdee, gartee nurraa usa, tokkummaa keenyan diidanii, nurraa usa, miidiyaa maarree akkas hin gootanii, maarree akkana hin gootanii, sumunii itti baaftee beeytaa jettee ka arraan tana barreessitu kana, wallaahi gaafa Rabbi bira dheeyxan, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum alaynaa yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Guyya qiyaamadhaa gaafa qaamni namaa guutuun takka takkatti harki kan kee ka arraan tana waa itti barreessiteen kun si duratti ichi baheetiti, kaleessa naan hin barreessine, ati maaliif type akkas gootee gartee Facebook abaluu tura komantii kannatte, maaliif abaluu baaxila haasawu osoo beeytu, namni kun ganda kiyya jechuudhaaf, namni kun ilaalcha siyaasaa kiyya hordofa jechuudhaaf, ilaalcha siyaasaa kiyya deeggara jechuudhaaf, maa dhayxee like kannitee osoo inni baaxila irra jiraachuu beeytu? Quba keettu be'ee ragaa sirra baha, quba ati arra barreessaa ni jirtu kana jecha. Namni hedduun hagartee sirbaa bahe, hawaasaaf sabaaf sirbaa bahe, Ka arraan tana qabrii keessa jiru itti gaabba jecha. Mee ittiin gaabbu jii as bahiitti. Wallaahi itti gaabba. Osoo duniyaa tana irratti as deebisanii, Rabbitti kakadhee waan inni isinii himu, silaa amantii haqaa tana qabateetitti Rabbittichi deebi'ee booyee, "Yaa Rabbii kiyya, naaf araarami, waan amma dura dabre" jeen Rabbi kadhata jecha. Walaakin ammoo hayhaata hayhaat, wanni hundi dhume jecha. Mazgabni hundi dhume, cufame mazgabni isaa jecha. Mazgabni isaa cufame, boolla gasseene, isaa fi dalagaa isaa qofaatu walitti bahe jecha. Eega isaaf dalagaan isaa qofti wal argan booda, namni tokko dhufee najaa isan baasu. Ka inni kaleessa sirbaa ture anaa fi atiif ture akka inni jedhutti, akka inni jedhutti beeki. Waan inni hojiirra oolchuudhaaf sirbaa ture isatu beeka jecha. Anaa fi atiif sirbaa ture. Anaa fi ati irraan tana dhaynee ibiddatti qabachaa jirru irraa dhaamsina? Wallaahi irraan dhaamsinu jecha. Meeqaatami namni nu biraa godaanee irraanfanne, guutuu guutuu dhalachuu isaanii, du'uu isaanii irraanfanne meeqaatami? Walaakin yoonif duniyaa tana gubbatti akhiraa tan teetiif tolfattee dalagattee jiraatte, lahdii keessa gaafa gasseente booharsituun kan kee dalagaa kan kee taati jecha. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. Khalloo isaanii tanaanii, khalloo duniyaa tana gubbatti ittiin zinaa dalagan, khalloo duniyaa tana gubbatti ittiin hawaasa irratti qabsaawaanii bahan, khalloo duniyaa tana gubbatti, quba duniyaa tana gubbatti ergamaa Rabbiitii arrabsamu ittiin callisanii maqaa tokkummaadhatiin ergamaa Rabbii arraba sana itti dabalaafii bahan. Kanaan maal jedhan? لم شهدتم علينا. Yaa quba keenya, maan irra ragaa baate? Yaa arraba keenya, maan irra ragaa baata? Yaa hidhii tiyya, maan irra ragaa baata? Yaa harka kiyya, maan irra ragaa baata? Yaa miila kiyya, maan irra ragaa baata? Gaafa duraa bar wanni nan bar bakka kana kanaa qabsoo jira je'ee siin deemee siin dhaqeef si bashannansiisuuf tiree. Gaafa gartee bilisoomte booda miilli isaa maal jaan beeytanii? قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Aboona dhaggeeffadhu namtichana. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Rabbii waa hunda dubbise san, Rabbii waa hunda dhugaa jiru baasii je'ee baasise san. Rabbiin سبحانه وتعالى bar maal jaa Quraana keeysatti? يومئذ تحدث أخبارها jaa bar. Dachiin tun وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Rabbiin gama sitti beeksisa godhee dubbadhu ja'aan dachii tanaan. Dachummaan ati har'aan tana irra deemtu tun ol kaateetiti, "Yaa Rabbi, namtichi kun kaleeysa osoo ergamaan kan kee dhawamuu, osoo ergamaan kee arrabsamuu, osoo bofni afaa jalaa diin kan kee dhabamsiisuudhaaf qabsaa'uutiti, isa qabsaa'uudhaaf niiraa isaa kannuudha jecha narra deemee galma kana kanaa dhaqee" jettee himti jecha. Harki kan kee hakiisha si keessaa gartee harka gasseenee gartee niiraa baasee kanne, dhaaba silaa nabiyyi Rabbii arrabsuudhaaf deemu, dhaaba san gargaaruudhaaf, miidiyaa nabiyyi Rabbiitti arrabsamu callee san gargaaruudhaaf akkana goote je'ee Rabbi dura dhaabbatee Rabbi irra si saphisa jecha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, waan akkanatti Rabbi dura si saphisuudhaa jiraatu, waan akkanatti Rabbi duratti irraa si gaafachiisuudhaa jiraatu, wallaahi arra osoo irraa dhaabbatte irra sii jira, arra osoo irraa booda'ante irra sii jira. Maaliif jennaan, arraan tana dubbiin dhugaadhaa sitti mul'attu, arra wanni itti jirru kun haquma si fakkaatti. Walaakin boru gaafa boolla keessa gasseentee malaa'ikaa wal si qixxeessuu jalqabde, gaafa aakhiraan tante sitti as dhihaatte agarte dhaabbatee waan silaa je'ee deebisaa deebisullee dhaba jechaa. Obboleettii tiyya, na dhaggeeffadhu, sitti himaa jira. Obboleettii tiyya, na rifachiifta ati. Obboleettii tiyyaa fi si dhaammachaa jira, na dhaggeeffadhu. Obboleettii tiyya ammaan tana live seentee na daawwachaa jirtu, obboleessa kiyya ka live seentee na daawwachaa jirtu, ha osoo beeytuu tahee wallaalaan bofa afaa jalaa nurra deeggaraa jirtu, bofa afaa jalaatiif harka dhawaa jirtu, dubbii ergamaa Rabbii gadhaa baay'achaa jirtu, wallaahi dubbii ergamaa Rabbii ta'arra haasawaa jirru tanatu guyyaa boru aakhiraa Rabbi duratti dhihaattee, Rabbiin qaama qullaa si haasee nama duratti qaama qullaa si dhaabuudhaa jiraatu san haragaa sii tahuudhaa jiraatu. Mawqifa ati arraan tana rasuula Rabbiitirraa dhaabbatte, mawqifa ati arraan tana Rabbi jecha dhaabbatte jecha, wanni ati arraan tana qabsaawotaa fi mintirqishoodhaa fi maarreedhaa jecha haasawaa jirtu cufti guyyaa boru raga sirra ba'uu teessi. Qubni kee kun ragaa sirra baha, hidhiin tee raga sirra baati, qaamni kee guutuun raga sirra baha. Gaafa ati immoo maa ragaan irra baatan jettee gaafattu, maal jaanii si deebisan beeytaa? أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Rabbii waa hunda dubbisee, waa hundaan dubbadhu jeesantu dubbadhu jee na dubbise, waan Rabbiin na dubbisee fin dubbadhe siin jaa. Harki kan kee kaate irraan tana taayippii gootee duula ergamaa Rabbii deeggaraa ni jirtu jecha, bofa afaa jalaa kattiin deeggaraa jirtu kun boru sirratti ragaa baheetiti nama dura si saphlisa. Gaafa kafanni tokko namatti hin qabamne san, gaafa nam tokkolleen si cinaa dhaabbachuu hin dandeenye san, gaafa nam tokkolleen namaan wal sin qixxeessine san, gartee gaafa nam tokkolleen sheenaa tan teessi baasuu hin dandeenye san, gaafa qabsaawaan duniyaa tanarratti qabsaa'ee gartee maqaa obbolummaatiin, maqaa nuti addan baanu, nuti akkas hin taanu jechuutti jiru hundi wal dheessu san, gaafa Rabbi dura namni hundi qaama qullaa dhihaatu san, gaafa san si fayyaddi jecha irraan tana ati rasuula Rabbii deeggaruudhaaf jette. Jechi ati immoo qabsoo rasuula Rabbii arrabsuudhaa kana ittiin deeggarte, yookiin immoo gartee qabsoo rasuula kana dura dhaabbannee gartee waan rasuula arrabsu kanarraa deebifnee tana duraan dhaabbatte, wallaahi boru Rabbi dura sapphisuudhaa jiraatti jecha. Kafana ati firraa qabdu sirraa yaasuudhaa jiraatti jecha. Saphlachuuf jiraatta Rabbi duratti, haala kanaan Rabbi dura xiqqaachuudhaa jiraatta. Wallaahi obboleessa kiyya, yaa ha Qur'aana beeku. Yaa ka Qur'aana osoo beekuu dabsaa jiru, yaa ka Qur'aana osoo beekuu jallisaa jiru, yaa ka ergamaa Rabbii dhiisee ta ifii qofaaf falmataa jiru, yaa ta Rabbii dhiisee ta ifiitirra jiraachaa jiru na dhaggeeffadhu. An duniyaa tana gubbatti waa takkaan nan sodaachiftu. An obboleessa kee jechaafin sii dhaamaa jira malee waa takka wanni ati naa gootus hin jiru, wanni sirraa barbaadus hin jiru, wanni ati na gargaartus hin jiru, na fayyadus hin jiru jecha. Akka obboleessatti nammoo nasiihaa sii dhaamaa jira. Qabrii tantee ta guyyaa boruu Rabbi duratti seenuudha jiraatu san yaadadhu. Qabrii tantee ta guyyaa boruu ifaa takka malee dukkana keessa seenuudhaa jiraattu, ka dhiirti meeqa si dura duutee itti awwaalamte kana yaadadhu. Ka baranuma gartee qabsaawaa meeqa adam itti gaggeessite, ka baranuma sheekkan meeqa hayyuu meeqa itti gaggeessite, arraan tana marattee biraa galtee taa'aa jirtu kana yaadadhu. Wanni wanni isiniin jedhu an kaleessa qabsaawaa meeqaatama du'e, hayyuu meeqaatama du'e, hayyoota kaleessa du'e, qabsaawaa meeqaatama kaleessa du'e san immoo sheemaa marrashaattu jannata seena jennee tilmaamaan tilmaaman hin baanaa beeki. Dalagaa silaa jannata nama naqu eenyu dalagate jennee yoo gaafanne, namni hundi shakkii takka malee wanni deebisu, namni Rabbitti amane, sheemaa marrashaa dumaatu waan jabaa dalagatee kuteetiti isuma jannata seena jennee abdannaa jedha namni hundinuu. Akkasii moo kam? Ee, isarra immoo namni Oromoodhaaf dalage beeki meeqaatamtu jira silaahi. Walaakin ammoo dalagaan gaafa ati jirtu dalaydu fi gaafa ati kutte si duubaa wal dalaydu takkaa miti jechuu. Sheemaa Marrashaa carraaqqatee kute. Qur'aana Rabbi, jecha Rabbii tokkichaa kan namaa fi hawaasaa fi Rabbi walitti hidhu sani afaan Oromoon nu deebisee kute. Rabbi irraa haa jaallatu, qabrii isaa Rabbi caffee jannata haa godhuuf, Rabbi haa ibsuufi jecha. Warri kaanoo siif sirbanii kutan. Sirba sirbanii kutan kana isaan qabrii keetti tumamaa jiranii beeki. Qabrii keetti azabamaa jiranii beeki. Atis arra niiraan ati baaftu kun yooniif boru ergamaa Rabbii sirratti arrabsisiise, Rabbii kan keetti arrabsisiise, wallaahi ittiin saphlachuudhaa jiraatta. Wallaahi ittiin xiqqaachuudhaa jiraatta. Yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih. Qabsaawaan ati arraan tana qabsaawaa kiyya maarree kiyya jettuun sawaa'an Abiyyi tahee, Jawaar tahee, Leencoo tahee, abba fedhe haa tahu. Namtichi sun boru dhufee qabrii keessatti sumunii takka sitti hin kennu jecha. Qabrii keessa dhufee sirraa deebisuu dhiisi, ta mataa ifiitiifuu ibidda fiituu ofirraa hin dandahu jecha. Qixaaxa fiituu ofirraa hin dandahu. Lubbuun nama inni maan tana gartee taa'ee ilaaluu isa gaafatti. Lubbuun nama inni gartee hoogganaa ittiin tahee fuudhee waan hin taane ittiin seenee isa gaafatti. Lubbuun nama inni halaakatti naqee isa gaafatti. Lubbuun hundi baatee takka takkatti isa gaafachuudhaa jiraatte abbuma feetee utaanaan jecha. Ati arra mas'uuliyyaa tana fuutee firra kaayaa jirta. Dirqama kana fuutee firra ittiin deemaa jirta. Gaafa dirqama kana fuutee firra kaayuudhaaf qophooytee gartee pirootokola kan kee eeggattee dhuftu qophaawiitii kottu. Rabbi dura gaafa dhayxe, yawma yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaafa namni haadha mana ifii dheeysu, ilma ifii dheeysu, abbaa ifii dheeysu, obboleessa fi obboleettii ifii dheeysu. Obboleettiin obboleessa hedduu jaallatti. Obboleessa irra immoo abbaa manaati irra jaallatti. Akkasuma akkam abbaa manaa sanuu ni dheeysiti. Wa saahibatihi wa baniihi jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jaalallee isaa, jaartii isaa, abbaa mana isiidha boos hin beekuu deemna irraa jettee dheeysiti. Maaliif wal dheeysan jennaan, guyyaa san yoo dhufee zulmiin an duniyaa gubbatti xiqqollee taatu isa zallame narraa argate yaanii narraa kafalate yaaniititi namni walii rahmatu hin jirure achitti, namni waliif rifatu hin jirure. Qabrii santu si dura dhaabbatee si eegaa jira. Obboleessa kiyya, yaa kan qabsoo ergamaa Rabbiitiif deemtu tanatti gufuu ta'uudhaaf bofa afaa jalaatii wajjin deemaa jirtu, if dammaqi, hirriba irraa ka'i. Duniyaa tanarraa haga hin deeminitti abdii Rabbii ni qabda. Walaakin ammoo gaafa immoo duniyaa tana gubbarraa haga deemtutti gartee kanumatti zanaa jetteetuma gartee boota hubannu baruu ta'uu hubannaatiti arra tokkummaa nutti hin geessu jettee, gaafa bilisoomne salaanna jettee deemtu sii kana deemu, gaafa Rabbi si qaarse, wallaahi Rabbi duratti dheeyxee saphlachuuf jiraatta, xiqqaachuuf jiraatta, gadi galoomuuf jiraatta, namummarraa bahuudhaaf jiraatta. Rabbi nun xiqqeessin, Rabbi nun saphlisin, Rabbi nu gadi hin galoomsin, Rabbi nun dhabamsiisin, Rabbi gartee nama gadhawa Rabbi nun godhin. Nama guddaa gartee duniyaa gubbatti guddaa tahee jiraate, amantii isaatiin mataa ol qabatee kabajamee jiraate, akhiratti illee firdawsa dhaalaa dhaale Rabbi nu haa taasisu. Paartii Rabbii Rabbi nu haa godhu. Paartii ergamaa Rabbii Rabbi nu haa godhu. Nama ergamaa Rabbiitiif dhaabbate, Rabbii isaatiif dhaabbate, diinat islaamiif dhaabbate, khayriidhaaf dhaabbate, toltuuf dhaabbate Rabbi nu haa godhu malee nama gartee billic billiciin gartee duniyaa gubbaadha calalaqiinsi waan takka takkaa isa sobee olii gad isa ari'ee waan hin taane keessa naqu Rabbi akkas nu hin taasisin. Arra wanni guddaan an dubbachuudhaaf waa'ee islaamummaatirraa. Maaliif waa'ee islaamummaa dubbachuu barbaade? Irra guddaa keenyaan arge, obboleeyyan keenya gariidhan arge, Rabbi isaanii fi nuufillee haa araaramu, warra olii gad deemee gartee ummata jalatti eegee raasaa jiru jala fiiganii laal akka waan garte akka waan nuti balleessinee xiqqoo malee dhiifama gaafachuutu isaanii hafe jecha. Ummata nutti balleessee ifiifuu ganaa dhiifama nu gaafachuu qaba jennee murteessine, dhiifama gaafachuu malee wanni isaanii hafe hin jiru. Obboleeyyan keenya garii ka maqaan isaa Ahmad, ka maqaan isaa Muhammad sanuu yeroo waa barreessuudhaa jiru maal jedhee barreessaa? An islaama Rabbii kiyyallee hedduun jaalladhaa je'eetiti baaxila barreessuudhaaf qopheeffata jecha haala mijjeeffachaa deema. Warra kanaa kanaaf nasihaa dhaamuudhaaf seene. Obboleessa kiyya, islaamummaa keetiin qaanfachaa jirta, si argaatiin jira. Akka waan islaamummaan kee waan xiqqaa takkatti ilaalaa jirta. Laa, islaamummaa keetiin i'tizaaza godhi. Islaamummaa keetiin if kabachiisi. Islaamummaa keetiin mataa ol qabadhu. Islaamummaan ta ittiin qaanfatanii miti jecha. Islaamummaan ta ittiin boonani jecha. Ta kitaabni isii ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا rabbiin je'ee ragaa baheefi jecha. Osooniif Rabbi biraa tahuu baatee ilma namaa biraa tahe لوجدوا فيه اختلافا كثيرا, silaa wal dhabbii hedduu isa keessatti arganii. Maaliif? Kitaabni ilmi namaa barreesse hundi isaa yoo achi deemte maqaan isaa Dirribii Damusseeti. Maqaa ummata silaa nu fixee gartee amantii nu jijjiirsisee baafachaatiti maqaa Oromoon baafanne jaa. Kitaabni isaa akkuma wal dhahe jecha achirra sii gala. Namni waan inni barreessu hundi baaxil akka tahe jecha. Walaakin ammoo wani Rabbi biraa dhufe hoo qulqulluudha jecha. Waan Rabbi biraa dhufe qulqulluu kana qabachaa, nuura Rabbiin سبحانه وتعالى nu qofa badhaase, tola Rabbiin nu qofa badhaase, fileessi badhaase beek. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام hogga dubbatan, namni milkaa'uun duniyaadhaanii miti, duniyaan sii kannamuudhaanii miti. Maaliif jennaan, لو وزنت الدنيا عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء. Osoo duniyaan tun Rabbi biratti silaa miizaana xiqqoo takka hanga goflaa bookeedhaa qabaatte, ما سقى منها كافرا شربة ماء jaan صلى الله عليه وسلم. Nama kaafiraa silaa gurucii bishaanii takkitti gartee akkatti ol fuudhanii dhugan tana Rabbiin isan obaasu ture. Bishaan kana osoo hin dhugini dheebotee du'a jecha namni kaafiraa silaa. Walaakin ammoo duniyaan goflaa bookeedhaa hin geessu. Tanaaf Rabbiin kaafiraa huu qabeenya itti kanneen tujjaarri addunyaadhaan maan tana eenyu guutuun takkarraa hanga 10 keessa deeme irra guddaan isaanii warra Rabbitti kafree jiru jecha. Maaliif? Duniyaan miizaana hin qabdu jechuu hiikansi. Duniyaan miizaana hin qabdu. Arra qabeenya qabaatte, arra bilisummaa argatte, arra maal argatte, waan feete argadhu, irraan tane bilisummaa gartee qarshii kan keessirraa guuranii booda sirratti hin duulanii, Qur'aana keetiin cicciranii, Qur'aana keetiin mana fincaaniitiin seenanii, Rasuula keetiin arrabsanii, Rabbii kan keetiin arrabsanii hin baanu laasanii miti. Bilisummaa dhugaatiin baana, bilisummaa baaxiltanaa miti. Bilisummaa dhugaatu argatte haa jennu, qabeenya guddaa argatte haa jennu, wallaahi gaafa duutee bilisummaa sanii asuma dhiifteetiti jiruu amata 10, jiruu amata 15 san booda bilisummaa ta'e asitti dhiifteeti, qarshii kan kee asitti dhiiftee, qabrii kan kee kophaa kan kee seenta jecha. Gaafa qabrii kan kee gasseente, yaa ويلك, yoo duniyaa gubbatti Rabbiif carraaqqattee hin deemin, yoo duniyaa gubbatti waan gaarii carraaqqannee Rabbi biran kaayyatin, yaa ويلنا, way waa xiqqaannee, way waa gadi galoomnee, way waa saphlannee. Tana abbuma achi dhaqeetu beekaa. Yoo achi hin dhaqinillee warra as dhaabbatee dukkana qabriidhaa gad tilmaameetu beeka jecha. Gad tilmaame as dhaabbadhuuti. Qabrii kaleessa Hacaaluun du'ee seene sanati boru duutee seenuudhaaf teessa. Kaatimaa Hacaaluu akka Rabbi sii godhu barbaaddamoo kaatimaa Sheemaan Marrashaa barbaaddaati? Tanuman siin ja'an qabadhu bakka tan. Sirbaa du'uudha barbaaddamoo Rabbi jecha qabsaawaa du'uu barbaaddaati? Waan karaa Rabbii irratti qabsaawaa du'uudha barbaaddamoo waan karaa baaxil gartee waan haqatti sin geessine, waan booda diin kee dhoysisu, waan booda eenyummaa kan keessarraa mulqisiisu san dhawaa deemuudha barbaadda? Bakka san gubbaa if dhaabiititii if mizaani. Bakka itti borgaluu barbaaddu arraan tana yoo murteeffatte, karaa itti deemtuun arra murteeffatta jecha. Namni dura bakka itti galuu barbaadu goolii kaayyateeti, goolii san booda wasiilaa murteeffata, karaa irra deemu jecha. Karaan kun na baasa moo nan baasu, kana gabaaba moo kana gabaabaadhaa murteeffata jecha. Ati yoon if dura jannata if dura keeysee, نصب عينيك jannata if dura keeysee, namni jannata if dura kaaye waa takkaaf hin yaadda'u jecha. Wani duniyaadhaa hundi isiitu zawaala rakka jirtu ni beeka jecha. Duniyaa tana gubbatti gabrummaa yoo jiraate, yoo qawween mataa gubbaa isa waadaa jiraattes, haga Rabbi isaa qaddare jiraate, gaafa Rabbi isaa qaddare booda deemaa ni beeka. Wanni inni bilisummaa barbaaduuf takkitti Rabbi ittiin dhihaachuu qofa, khayrii ittiin carraaqqachuu, Rabbiin itti gabbaruu yoo taate qofa jecha, nagaya fi argate. San ammoo nama nabii Rabbii arrabsuu ni miti ka isiin dhuftu jecha. Nama warra nabii Rabbii arrabsu san hunda dakkan dakkaa godhuun dhufti qofa yoo taate jecha. Kanaaf jara keenya, kanaaf dura awlawiyyaa lafa haa kaayyannu. Maaltu nu dura taa'ee nu oofa laata? Zamanni kun zamana garagalchaa taheeti, zamana miilli mataa hooqu taheetiti. Waan nama rifachiisu na dhaggeeffadha obboleeyyan. Waan nama rifachiisu, nama awaamii waa takka hin beeknee miti, ustaazaniif mashaayikni gariilleen haala nama rifachiisuun awlawiyyaa ifii wallaalanii, hamtu dursa, qabriitiyyaan naa dursa moo bilisummaa gartee baaxilaan dhufuudhaa deemtu tamma isin agartan tana gartee jala deemtanii bilisummaa baaxilaan dhufuu deemtu tanaa dursa moo Islaamummaa dursaa wallaalanii, Islaamummaa tana akkana gartee ittiin qaanfachaa, gartee nama duroo gara qan gartee akka waan nama huccuu butuuttu hin deemu. Lakki bobbaa kiyya, yoo ati meeshaa Chaayinaatiin deemaa jiraatte, an meeshaa orjinaalaan hin deemaa jira beeki. Meeshaa Haaliqaatiin hin deemaa jira. Meeshaa namni fabricate godhe hin deemaa jiru. Abbaa kiyya, meeshaa orjinaalaan hin deemaa jira. Ittiin boona taaju ra'si Islaamummaan kiyyaan. Qur'aanni kun anaaf waa hundaa oli jecha. Qur'aanni kun naaf waa hundaa oli. Qur'aanni tokkichi kun naaf hawaasa Oromoodhaa miliyoona 60 oli. Qur'aanni tokkichi kun san qofaa miti, hawaasa addunyaa gubbaa jiraatu biliyoona 7.8 moo biliyoona 8 baanan san san hundaa oli Qur'aanni tokkichi kun anaaf jecha. Akkasitti gaafa fitti himtee, Islaamummaa keetiin boontee, i'tizaaza fitti gootee, akka Islaamummaa keetiin namni takka Islaamummaa kee si biratti hin tuyne, si biratti hin daffaramne, Islaamummaan kan kee, wallaahi nyaapni illeen si kabaja jecha. Xilaanni maqaa obbolummaadhaa sitti himachaa sirra xilaatomee gartee nabiyyi kan kee dhahuu kun sii dayyuusaa si arkeessi cinatti nabiyyummaan kee dhawaa jira jecha. Walaakin ammoo yoo ati if kabachiifte, wallaahi sitti ol hin godhatu, nilleen kajeelu waan akkanaa kana jecha. Kanan isiniin ja'an, dubbii tana نصب عينيكم if dura kaaya. Eeysan seenuu barbaadan? Jannatan seenuu barbaada moo gaafan aakhiraa dhaqe duniyaa gubbattiin gartee maqaa bilisummaa kanaan maal maal kanaan niiraa kiyya baaxilaa fi haraam hundatti gad naqee waan hin taaneen gargaaree booda obboleeyyan kiyyaan biyya ficcisiisuudhaa taa'a. Maaliif jennaan abbuma biyya qabateetu gartee biyya bulcharee booda. Beekama bar kun bar. Heddumminaa miti ka biyya bulchu abbaa kiyya abbaa biyya qabatee bulchu osoo heddumminni biyya bulchee silaa Tigreen miliyoonni 3 gartee Itoophiyaa guutuu nama miliyoon 115 akkasi dhukkee irraa kaaftee amata meeqan bulchitu jecha amata 30 bulchu silaa Tigreen Tigreen miliyoona 3 ammaan tana miliyoona 6 deebite isiinuu. You see? Kanaaf jara keenya kanaaf bakka tana if amansiisaa isin. Hawaasa Oromoodhaa keessa muslima dila kana akkamiin namni cunqursuu yaada boon fakkaattu bar jallaa abbaa ol bahetu aangoo qaba. Atii kursii takkitti hin qabne, atii waa takkitti hin qabne, qalama tokkicha if harkaa hin qabne, ati harka duuba si hidhanii muslima keessaa ka fidanii if bira kaayan dayyuusa qofa. Ka amantii yoo bira dhoomte waa takka itti hin fakkaanne, ka yoo ati abbaa gadaa tuyte qottoo fudhatee lafaa si ka'u. Ka akkasii san achi sii kaayanii maqaan isaa Ahmadii bar siin ja'an muslima irraa bakka sii buufne siin ja'an dhukkubsataa akkanaa kana jecha. Gaafa san qeebaltee ati mataa qaqqabattee teeyse borus iftaanis iftaan kaanis amantii teetiin kabajamuu wanni ja'amu hin jiru jecha. Ummata dayyuusa Ummata dayyuusa arraan tana ala taa'ee akka itti ka hidhaa jiru hidhaa keetti jeefamu yaadu jecha. Waan isin ajaa'ibu. Ka paarlaamaa seene maaliif paarlaamaa seene muslima waan ta'eef jecha maaliif paarlaamaa seene irra duulaa jee irra si bobbaasa. Ati immoo gowwaan kiyya takka immoo gartee namni waan takka hin hubatin dubbii kanarraa dheeyxee ustaaza kan kee ka diin rabbi si barsiisaa ture ka dubbii hunda sirra beeku xiinxalee itti yaadee itti seene irra duulta jecha. Ustaaz Ahmaddiin maarree jee, Ustaaz Kaamil akkas jee, Ustaaz abalu akkas jee, Shee abalu bara akkana jee. Sheekkanuma kana ol fuutee deemtaan qilleensa irratti jecha. Walaakin haqiiqaan jirtu ummanni kun ummata si tokkichaa fi nama tokkoof lamaa miti nama kumaatama ati hayyutti beektu guutuu wali cuunfitee tokkicha akka isaanii keessaa sin baaftu jecha. Hayyuun akka isaanii hin jiru, hayyuun akka isaanii hin hafne, hayyuu bitaa mirgatti ilaalee Islaamummaadhaa fi Oromummaadhaa fi Itoophiyaawummaa fi hunda firraa hubatee laalee hundaaf miizaana kannee qadrii itti deemamuu qabutti deemaa jiru jecha. Hayyoota akkanaa kanarra duulaa baate obboleessa kiyya obboleettii ta'e mee deebi'iif yaadadhu mee. Deebi'iitiif yaadadhu. Akka namni kun gartee bofni afaa jalaa akka itti si fayyadamaa ture deebi'iif yaadadhu yaa nama arraan tana dammeeyxee. Deebi'iif yaadadhu. Bofni afaa jalaa akkamitti si fayyadamaa ture. Atuma ka muslimaa atuma ka sheekan kanaa wajjin ustaazan kanaa wajjin mana tokko keessa ol seenee salaatu mana rabbii keessa ol seenee salaatu. Atuma ka da'waa isaanii duraan dhaggeeffatee hin quufne Yaasiin Nuuruu moo Yaasiin Nuuruu bar marziidhaa bar siin ja'a. Maal jee jettee gaafa deebitee ilaaltu wanti inni jee wama xiqqoo takka akka hanjamatti jee inni. Sanumaa'uu dubbii inni jee guutuu san gaafa deebitee ilaalte wallaahi imimmaaniif hin qabatu da'waa gaaf sanii jecha. An da'waa jarii irratti gartee ustaaz Yaasiin dheekkaman san guutuun irra deebi'ee dhaggeeffadhe. Wallaahi al'aziim anaa da'waa afaan Oromiffaa fi Amaariffaa yeroo dheeraa dhaggeeffatee hin beekne Arabii malee wallaahi wallaahi akkan jalqabettin da'waa san hawwiidhaan hamileedhaan dhaggeeffachaa xumuree wallaahi imimmaan if qabuu dadhabe da'waa san irratti da'waa jarri dheekkamaa bahan abaaraa bahan san jecha. Jarri wanni isaan dhawaa ba'an waan biraatii miti mataa kee dhawaa bahan. Nama ati mataa jala qabatu dhawaa bahan jecha. Maaliif mataa keessa si dhawan beektaa? Akka ati boruu nama kana jalatti hin deebineef. Akka ati isaan jala deebitee mirga amantii muslimaa hin gaafanneef jecha. Akka ati boru isaan bira teessee hogga isaan nabiyyii arrabsan dhiisaa haa bar wanni tun bar gaarii mi bargaa obbolummaa teenya bargaa xiqqoo bargaa ni balleessiti. Ah akkasi awwa dhiifama. Ol bahanii miidiyaa gubbatti guyyaa shaniif guyyaa jaha booda dhiifama isin gaafanna dhiifama nuu godhaadha hawaasni yoo mufatee jiraate dhiifama nuu haa godhu siin jaanii achi deebi'aniititti mee nam sadii qopheessa hammaan tana irra deebi'ee nabi Muhammad nu arrabsu siin jedhan. Warra akkanaati wajjin deemaa jirta jecha warra ramzii kan kee si harka dhawaa ture. Hayyuu kee si harkaa galchaa ture jecha. Ati gawwaa taatee wajjin hayyuu kan kee galchaa baate. Hayyuu kan kee haxaawaa baate. Ka hordofuudhaan male Kaamil Shamsuuti, Yaasiin Nuuruuti, ka hordofuudhaan male Abubakar Ahmadi, ka hordofuudhaan male ustaazzan keenya beeka. Ustaazzan si jecha waggaa jaha guutuu hidhatti basaabbasanii ka sabni kee tokko hin tahin, ka dhiigni sii wajjin walitti isaan hidhu hin jiraatin, waa hundaa ol ka isin walitti isin hidhe immoo laa ilaaha illallah waan ta'e jecha si jecha gartee rakkoo san hunda dhandhamaa bahan. Hundi isii ammoo warri kana siin jechaa bahe kun warra laalaa san diddaadhaa jecha biyya dheeysee biyya irraa bahee biyya namaa taa'ee gartee bashannanaa jiru jecha. Kanaaf jara keenya bakka tana naa hubadhaa. Qabxii tana sirri naa hubadhaa. Duulli imma dura gartee ustaazan keenya irra gaggeessaa baane isinii himaan ture gaafasu maaliin isiniin jee jara keenya tasgabbaawadhaa ustaazan irratti hin duulinaadhaa waan duubarra deemaa jiru tokko jira dhaabbadhaa dhaggeeffadhan isiniin jee namni hundi dhaggeeffachuu dide gaafsan. Waan ta'eef hin beeku dhiifama illee naa godha dhaggeeffachuu diddan namuutu. Waan ta'eef hin beeku. Ellaanuu ummata keenya lilmeen taane diraniif ellaa. Nama wahiitu akkas naan jee bara. Maadanzajaa roorroo jaan takka sii diran jee maadanzajaa maqaan sii roorroo jaan takka jira beektaa. Roorroo waggaa maarreedhaa waggaa 43 siin jaa. Roorroo bara 400 si fe'uudhaa deema. Wallaahi gabrummaa amma itti jirtu tana jalaa si baaseetiti dhagaya. Gabrummaa jalaa si baasee akka inni yaadu jirutti hin baane. Gabrummaa jalaa si baasee Gabrummaa Rabbi si dhoorkitu jala si naquu deema. Ta Rabbii wal si dhoorkitu, ta laa ilaaha illallah wal si dhoorkitu, ta aakhiraa si jalaa balleessitee haadhaaf abbaa kan kee kasi dura jannatatti kutan hunda jalaa si hambiftutti achi si oofu jira jecha. Santu as deemaa jira. Ustaazan gaafa dhawan beeyneetiti hin dhahinaa isiniin jenne gaafas. Hin dhahinaa ustaazan kana. Waan dhawaniiftu jira hin dhahinaa. Ummanni waan dhawaniif qabanii dhiisa. Jarri kun hayyuu keessanii dhiisa. Hayyuudhaa jala deema. Isaan hordofaa jechaa turre. Namni hedduun gaaf san biyyee nu nyaachise jecha. Walaakin ammoo walaakin ammoo obboleeyyan kiyya. Alhamdulillah, baga Rabbi nu dhaqqabe. Baga Rabbiin nama gari gari qooqifachiiseetillee taatu, haqqisiiseetillee taatu, isaan afaanii nu baase. Waan gari gari. Qad badatil bagdaa'u min afwaahihim, dhukkubni afaan isaaniitii bahe, ta garaa isaanii keessa jirtu immoo summiin irra hedduudha. Rabbiin duraanuu nuuf hime jecha. Amma hubanne. Namni hundi eessarra akka jirus beeyne. Wanni ulamaa'ii nu harka dhawaa bahaniif, ustaazzan keenya nu harkatti dhawaa bahaniif, warri waaqeffataa cufti. Waaqeffattoota bara warri dhawaa beessan. Dura waaqeffataa dhawaa, san booda Ahmadiif Muhammaditti kan nan fuudhii mee ari'anii waan tan. Muhammadiif Ahmad kiyya kasumuun isaan kafalamne, waaqeffataan sun beeki damooza fudhata achirraayi. Guyyaa 4 guutuu Feesbuuka irra taa'ee Ustaa Yaasiin Nuuruu alanfachaa baha jecha. Rabbi nu hundaaf haa araaramu. Waan ustaazan keenya daangaa dabarre Rabbi nuuf haa araaramu, Rabbi isiniif haa araaramu. Ustaazan keenya hedduutti zannii banne, ustaazan keenya hedduutti mufanne. As booda immoo abbaa kiyya baalaansii wal qixxeeffadhan isiniin jee. Takkaffa irratti waa hunda dura islaamummaan akka dhufutti islaamummaa keenya kabajachuun dirqama ta'a. Namni gari garii maal ja'a? Islaamummaan dhiifama nuun ja'a. Waa'ee ergamaa Rabbiitii fi waa'ee Rabbiitii irratti islaamummaan takkaa dhiifama godhaan jenne. Namni ergamaa Rabbii arrabse osoo tawbatee illee ni ajjeefama, dhaggeeffadha. Dhaggeeffadhaa, qabxii tana qabadhaa. Namni ergamaa Rabbii afaanii baafatee osoo if quba qabuu, osoo fayyaa qabuu, osoo beekuu arrabse ni ajjeefama osoo tawbatellee. Maaliif jennaan, isa booda akka namni biraan daffarreef jecha. Asii dhuftee dhiifama dhiifama yoo gaafatan jetta, laa laa laa, wanni akkanaan jiru baakiyya. Kan ammaa waan biraa haasawaan jiru beeki. Hukmii isaatiin shari'aa keessa si himaa jiraan. Hagam akka dubbiin jabduu taate jecha. Nama garii bira dubbiin dubbii laaftu gartee nama wahii arrabsu, nama wahii arrabsuudhaa miti tun. Islaamummaa guutuu jimlaan arrabsuudha jecha. Hawaasa walakkaa Oromoodhaatii ol tahe kana arrabsuudha jecha, wali qabanii. Hawaasa addunyaa guutuu kana walakkaa isaa arrabsu jecha. Maaliif jennaan, biliyoona 2 dabarree jira, Rabbi hamdi, biliyoona 1.8 ol eegataan har'a har'aa miti. Biliyoona 1.8 bara 2005 moo jahaa ture sun. Biliyoona 1.7 baane. Arraan tana immoo biliyoona 2 seennee jira yoo Rabbi jee. Biliyoona 2rra jira. Ummata biliyoona 2 guutuu arrabsaa jirtaa beeki ati. Ummata biliyoona 2 nama arrabsu kana dhiifamee goonee fayyadu. Talaa dhiifama wanni jedhan jirtu jecha. Dhiifamaa miti amma hooda. Dhiifama osoo hin taane gatteenyee hisaab maa waraara waan nyaan takkaa jira laa. Astalaalafii keenya sirreeffachuu qabna amma. Waan tana walaa hubannuufin gartee sirritti isinii himaa ture jecha. Maal isiniin jee? Astalaalafiin sirraa'uu qaba. Abbaan fedhe dhufee dhiifama gaafachuu danda'a. Ee, dhiifama rakkoon qabu ta dhiifama. Abbichi silaa waan san balleeyse gatii isaanuma fudhata. Gaafa biyya gale fudhatu, achi biyya taa'u sanii fudhachiisuu hin danda'amu, numa fudhachiisan jecha gatii isaa. Eeganni gatii isaa fudhatee booda warri siyaasadhaan nu gad dhufuudhaa taa'u maqaa tokkummaatiin, warri dhaabbata miidiyaatiin nu gad dhufuudhaa taa'u maqaa tokkummaadhatiin, arra booda hogga dhuftan waan jiru hunda lafa nuu keeysaniiti. Muslima hangam takkatu isin keessatti hirmaate, bakka akkamii qaban isin keessaahi, mizaanni muslimni isin keessatti hirmaate sunii fi mizaanni muslimni alaa gartee niiraa isin irra dhangalaasaa jiru kun takkaahi. Muslima niiraa dhangalaasaa jirani beeyna kana. Nam takka illee falmuullee hin dandahu. 70% jette qaallittiin wahi. 70 miti, wallaahi nuti ni beeyna, 90 ol muslimatu isin gargaaraa jira. Muslimni bar waan si ajaa'ibu bar nama charchii ijaaree bar boo. Nama charchii ijaaree bar muslimni keenya bar. Fayyaaleessummaa keessa nama charchii namaa ijaaree bar. Mana amantaa biraa kan Rabbiin boru irraa gaafachuu taa'u doolaara 5,000 san. Naa deebisaa jee dhaqee gaafachuutti hin danda'u. Abbaa kiyya, namni gaaf san gartee doolaara dira san gartee arjoomtee, arjoomteeti miti, dooyinoomtee, ifirratti dooyinoomtee ka masjiidaaf doolaara 200 kanniin, charchiidhaaf 5,000 baastee kannite, arra gama Rabbii keetii deebi'i, tawbadhu, gama Rabbii deebi'i, bakka buufadhu immoo sadaqaa bakka sanii kannadhuutiti mana Rabbiitiin jaariiti tawbadhu. Tanuma nasiihaan isinii dhaamu jecha. Warri imma dura wala charchii haa ta'u waan hin taane baaxila keessatti gartee gargaarsaaf maal godhaa jirtan, manoonni Rabbii meeqaatamtu afaan banee taa'aa jira jecha, nama isaan cufu dhabanii, nama isaan dalaguu dhabanii. Hoggaaniif waan mana Rabbii ol kaatee dubbatte nama tokko ka ol ba'ee gartee gargaaruudhaaf gartee akkasin mirqaanuun agartu. Yoo mirqaanaaf as beellee warri Ameerikaa meeqa gargaara beeyta? Doolaara 100 gargaareetiti mee du'aa'ii wayyeessaa naa godhaa doolaara 100n. Hoggammoo bakka qabsoodhaa dhaqe doolaara 2,000 kanneetiti qabsaawaa abalu abalu doolaara 2,000 ni beeki. Kalas, hanganuma qofa qabsaawaa maqaa jiru san qofa fudhateetiti gaafa Rabbi bira dhaqe itti gaafatamuu jiraataa beeki. Ka doolaara 100 kanne kana bakka bakka seenuu dhabaa'u du'aa'ii naa godhaa gaa. Wayyeessinee kanneen isin doolaara 200 gaafa godhe duudaa cita jecha. Si galee, Rabbiif gaafa kannitu akkasi kannite. Gaafa Rabbi bira dhayxe akkasi fudhachuu hin yaadin jecha. Akkana kennitee miti, akkanuma sii kannamuu ta'a, abbaa kiyya. Akkuma duniyaa gubbatti Rabbi nama biraa caalchifte sanii, "Alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haadhaan" si dhufuu teessi. Akkuma duniyaa gubbatti isin nu dagattanitti, nu isin dagachuu teenya. Akkuma duniyaa gubbatti mana kiyya tuffattanitti, arra atis galanni kee galata tuffatama sii kannamuudhaa jiraata jecha. Akkasitti hubadha. Niiraan dilli isin, doolaarri dilli isin ganna neeyxan san, wallaahi alcaziim, doolaarri isin maqaa dhaabaa, maqaa siyaasaa, maqaa maaliitiin ganna qabaatan, osoo maqaa amantii irratti gatteeysanii silaa mana Rabbiitiin namatti ergattanii jaarsistanii, namatti ergachuu mataa keessanii namarraa walitti qabdanii sassaabdanii biyya galtanii masjida Rabbiitiin jaarsistanii, madrasaadhaan jaarsistanii, madrasaa kumaatamatu afaan banee taa'ee isin eegaa jira. Ilmaan keenya warri biyya jiru, ilmaan Muslimaa bakka itti baratan dhabee rakkachaa jira jecha. Niiraa ittiin baratu dhabee rakkachaa jira namni. San hunda osoo beeytanii, hawaasa beelatti jiru osoo beeytanii, as teeysanii ummata wiiskii dhuguudhaaf niiraa isinirraa wali guurutti doolaara meeqa ganneexan jecha. Mana amantaa biraa jaarurra doolaara dila kana ganneexan. Kana hunda akka Rabbi irraa isin hin gaafanne. "Wa aslaxuu wa bayyanuu" ja'a Rabbiin. Warra silaa gartee "illa alladhiina taabuu min ba'di dhaalika", warra gartee eega waa balleeyse booda tawbatee, waan balleeyse san ammoo toltuudhaan bakka buufatee, akka badiirra tures gartee ifis beekee ummatallee beeysisetu Rabbiin dhiifama godheefi. "Fa'ulaa'ika yubaddilu Allahu sayyi'aatihim hasanaati", warra badii dalage san badii isaanii san Rabbi toltu jijjiiraafi. Obboleessa kiyya, doolaara 5,000 gaafa kaan gartee charchiidhaan jaarte san akka Rabbi sirraa haqu barbaadde, doolaara 10,000 qabadhuutiti biyya dhaqi, namatti hin kannin, qabadhuu biyya dhaqi, mana Rabbii kajaaramaa jiru tokko gubbaa dhaabbadhu, jaarsisiititi ol deebi. Yookiin immoo biyyuma tan teessan keessa masjida kumaatamatu isin cinaa jira, masjida san dhaqiititi. Masjidni ka abaluun qabu, ka Oromoon qabu, ka Tigireen qabu, masjidni bakkuma fedhettu jecha. Masjidni ka Allahati, dhaqiitii jaarsisi. Wallahi Rabbi siif araarama jecha. Tana wanni isin hin jawwaan, akhiraa teenya dhabne yeroo dheeraaf jecha. Akhiraa teenya dhabne, as boodaaf ammoo akhiraa dhabuun nu haa geessu. Qabxii lammaffattiin dabree gaggabaabseetiin fixa. Kana booda qabxii abba lama qofan naafe, gaggabaabseetiin fixa. Qabxiin takkittiin Islaamummaadhaan haboonnu waan jiru. Obboleessa kiyya, obboleessi, Islaamummaa keetiin booni. Haga ati Islaamummaadhaan boontu namni si kabaja. Haga ati Islaamummaadhaan qaanfattu nama biratti tuffatamta. Namni Islaamummaa ifiitiin qaanfate ni tuffatama jecha nama biratti. Namni Islaamummaa ifiitiin boone immoo inni illee kabajamee Islaamummaa illee bira kabajamti. Qabxii lammaffaadha. Namni garii garii diinal Islaam kana waan ifii fedhu jala oofuu barbaada. Diinal Islaam gaafa kan baddee jedhe, shayni jabaa wahii teenya biratti gartee waan dhaggeeffachaa turre, waa'ee diinirraa gartee waan takka takka sheeka gaafachaa turre. Gaafa biyya galle caalima jabaa tokko, "Yaa sheekame, maal nu dhaamtanii?" jennaan, "Hawaasni keenya kun na rifachiisaa, mee yoo dandeessan, mee afaan beeytanii nasiihaa dhaamaa fi ijoollee xixiqqoo amma intarneeta irra jirtu tana isintu farkaa qaba hanqa takkatti, obboleeyyan keenya kana mee dhaqaa nasiihaa dhaamaa fi nasiihaan isin dhaamtan warri siyaasaa siyaasaa beeka malee qaalallaa beekuutti himaa. Hattaa namni qaalallaa beekulleen gaafa siyaasaa seene qaalallaa san fuudheetiti siyaasa irratti hojjeta. Qaalallaa san, jecha Rabbii gartee, qaalallaa jechuun Rabbitu kana jee jechuudha. Qaalallaahu gartee Rabbitu kana je'ee san fuudheetiti siyaasadhaan walitti makee laaqa jecha. Haqa fakkeessee baaxila siif fida jecha. Kijiba dhugaa fakkeessee, jecha Rabbii jecha maaliiti laaqee siif fida jecha. Maal jedhaniin? "Assummu ma'al asal" jaan jedhe Arabaa. Bofa afaa jalaa baanan san gartee summii deemaan makamtee dhufte jecha. Summiin deemaan makamtee dhufte gaafa dhandhamtee fuutee nyaattu ati mi'aawaa kana nyaatta. Daqiiqaa 3 booda immoo akka duute ifa garta jecha. Akkasitti wanni isin nasiihaa nuu dhaamtan akka namni gartee diinal Islaam kana fatwaa isaa nama siyaasaa irraan fudhanne taakka. "Maal irratti kana jettan, sheeka?" jennaan, fatwaa Irreechaa yeroo mara wahii aalima irraa fudhachaa jiranii warruma siyaasaattutu namni Muslima taheef maarree irraa nafu, namni maarree ta'eef maarree irraa nafu jennaan, Muslimni hundi itti dhume gaafa kaan. Wallaahi, ijoollee osoo achi dheeyxu irraa galtuu duutee jira. Osoo achi dheeyxee achi irraa galtuu duutee jira. Haa, ijoollee sana maal jennaan? Mee naaf hima. Ijoollee sana maal jennaan mee? Rabbi rahmata haa godhuuf jenna moo callisnee bira dabarra? Mee naaf hima. Akkam jennee bira dabarrame? Naman dhibu. Nama waan Rabbi malee gabbaramaa jiru bira dhaqee biraa gale, yoo namtichi kun i'tiqaada isaa keessa, sammuu isaa keessatti wanni kun gabbaramuudhaan malee jedhee dhaqee galaa jiraate, mushrikaa'uyi tarahumni hin ta'u jecha, rahmata godhuun hin ta'u jecha. Mee akkam goone? Mee naaf hima, mee naa ibsa. Akkam jenneetti warra silaa Irreecha irraa osoo galuu kararra du'e san maal jennaan? Maatiin nama sanii hoo maalitti sabbara? Mee naaf hima. Ilmi kiyya barboo Irreecha osoo dhaqee galuu du'e jaa. Arra duniyaa gubbatti akkas jechuun isaanii mala yoo maatii wallaalaa ta'e, boru Rabbi duratti immoo ittiin qaanfachuudhaa jiraata, ilma isaa san ittiin sheena'uudhaa jiraata jecha. Ilma kan kee guddiftee waggaa 20tti laffaatee kaatee gaafa bakka shirkiitti ilma kan kee dhabde nama rifachiise jecha. Gara nama dhaha wanni kun, akka malee qalbii nama dhaha jecha, namatti dhagahama. Kana bira ogga dabarre, fedhii ifii jala diinal Islaam oofuun akka shari'aa Islaamatti, Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam "Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitaabi aqwaama wa yada'u bihi aakhariina" jedhan. Rabbiin kitaaba diinal Islaam kanaan nama hedduu tokko ol fuudheetitti, garii immoo hadiidatti, hallayyatti gadi hin buusa jedhan. Islaamumma tanaan, Qur'aana kanaan nama garii ol fuudhee gadi garii buusaa jedhan. Akkamitti jedhanii sahaabonni gaafannaan, Rasuulillee adda baasanii, nutilleen isinin jenna, dhaggeeffadha. Namni islaamummaadhaan ol fuudhamuudhaa taa'u, namni islaamummaadhaan kabajaa arkachuu taa'u, nama islaamummaa kana dura kabaje jecha. Nama islaamummaa kana waa hunda durfate, Rabbi isa kabajeeti, isallee caalchisee, ummanni illee akka isa kabajan godha jecha. Akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam jedhan: "Man arda annaasa bisakhati Allaahi sakhita Allaahu alayhi wa askhata annaasa alayhi, wa man arda Allaaha bisakhati annaasi radiya Allaahu anhu wa arda annaasa anhu." Aw kamaa qaala alayhi salaatu wassalaam. Namni jaalala Rabbiitiin jibbanna namaa dantaa dhabee gartee jaalala Rabbiitiin barbaade, jibbanna namaatiin jaalala Rabbii barbaade, Rabbiin irraa jaallatee namallee irraa jaallachiisa. Namni immoo jaalala namaatiin gartee jibbanna Rabbii dantaa dhabee jaalala namaatiin barbaade, wallaahi Rabbiilleen irraa dallaneeti booddee isaa namni kunilleen gartee ufuu feeyyee funyaan irraa qabataa. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, kitaaba Rabbii akka feetetti hin fassaratin, akka feetetti hin oofatin. Waan silaa oofaa jirtu keessatti yoo ta'ati oofaa jirtu siyaasa ka ta'u taate, siyaasa kophatti ooffadhu. Qur'aana Rabbiititti hin makin ammoo, Qur'aana Rabbiititti hin laaqin ammoo. Qur'aanni Rabbii bakka haqaatiif, bakka baaxil, bakka zulmiitiif, bakka maarra ee dhugaa if keessaa qabasan sun waan biraati. Kammoo zamana kana booda kana deemuu eegale waan biraati. Namticha siyaasadhaa kan waan Qur'aanaa waa takka hin beeynetu ayata lama qara'ee dhufee ayata lameen sirra fassaruu fedha, ayata lameen saniin fatwaa kannuu fedha. Bakka san gubbaa dhaabbadhaatiti if qoradhaa jecha. Diinal Islaam, diinal Islaam oyrubbaa keenyaatii miti jecha, akka barbaannetti gamanaan seennee gamasiin keessaa baanu jecha. Diinal Islaam meetroodhaa miti, baaburaa miti gartee kaasiin seennee achiin baanu. Diinal Islaam, diinal Islaam highway miti, karaa barbaanneen seennee magganxee barbaanneen keessaa baanu jecha. Diinal Islaam jechuun siraat al-mustaqiim kan Rabbiin Qur'aana keessa jeessani jecha. "Ihdina siraat al-mustaqiim, yaa Rabbi, karaa qaceelaa gartee diriiraa ta'e san irra nu oofi." Karaan diriiraan san karaa Rabbii fi ergamaan isaa nutti fidanii, karaa Rabbii subhaana wa ta'ala ergamaa isaatiin gabrootan kiyya barsiise jedhee argisani jecha. Karaa san ammoo arraan tana fuutee hin laaqin. Karaa san bakka hin taane ittiin oofin. Karaa san fuutee fedhinnaa keetiran oolfatin. Karaa san fuutee waan hin taane bira geessitee irreechan halaaleessin. Irreecha arraan tana ittiin arrabsamaa jirtu xiqqaattee gadi galoomtee gartee namni hundi si tuffateeni arraan tana sii galee takka gartee irreecha godhuun keessan dogongorate arra hubatte ati. Namni hedduun ammoo kaleessa dhorkaa ture. Hayyuun kaleessa dhorkaa ture jecha. Irreecha kun dogongoraa. Kanaaf waan hagana fokkotaa kana keessa fedhinnaa keessan diinal Islaam keessa naqxanii waan akkana fokkotaatitti diinal Islaam hin fayyadamina. Kana wanni isin hin jennu, obboleeyyan keenya maraaf wanni dhaabu. Kun immoo eenyu laallata jennaan, walaa ka beekumsa diinal Islaam hin qabnes tahi warra siyaasadhatiin baana kanarratti, walaa warra beekumsa diinal Islaam osoo qabu beekumsa diinal Islaam san waakkate yookiin immoo beekumsa sanitti fayyadamee garada siyaasaa ifiitiif beekumsa hojiirra oolchuu barbaade jecha. Warra kana dhaamsa dhaamuufii barbaanna. If sirreessa, if sirreessa. Isin if sirreessuu baattan hawaasni isin sirreessa jecha. Hawaasni isin sirreessuudha ta'a. Maaliif jennaan, ka isin wal dhahuudhaa jiraattan Rabbii wajjin wal dhahuu jiraattan. Maaliif Rabbitu jeere: "Sakhita Allahu alayhi wa askhata annaasa alayhi." Gaafa ati gammachuu namaa barbaadde, follower barbaadaaf, like barbaadaaf, view barbaadaaf, gaafa ati ol baatee waan agarte hunda addunyaa irratti waliin baxaabbatte, Rabbi subhaanahu wa ta'ala hanga takka follower sii kannee ka'eetiti warra ifii jaallatu immoo follower kee keessaa guurrata jecha. Warra ifii diin ifiitiif khidmaa diin ifiitiif Rabbiin karaa haqaatirra kaaye immoo si jalaa guurrata jecha. Sitti as garagalchee dhawaa ja'aan, if keessaa baasaa ja'aan, Rabbiillee si dallana. Akka akkas hin taane, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, akka Rabbiin sitti hin dallanne, akka dallansuun Rabbi sirratti hin sabanne, as deebi, if quba qabaadhu, bayyanadhu, hirriba irraa ka'i. Akka obboleessa sii dhaamna jecha, akka obboleettii sii dhaamna, akka ati gartee qaceeltee gartee hubattuuf waan kana jecha. Kana yeroon sii dhaamu immoo an hubadheeti jechuudha miti, beeki. Laa, an ilma namaati, dogongoran dhabu. Yeroo 100 dogongoruun kiyya ni mala. Gaafa nan dogongore na bira koottuutiti, "Mucaad, dogongorte, dhaabbadhu," naan ji, wallaahi nin dhaabbadha yoo dogongorate. Yoommoo dogongoran ta'in, "Obboleessa kiyya, si dogongore, kana naa fahimi," jeetin si hubachiisa. Takka ammoo, "Obboleettii tiyya, si dogongore, kana naa fahami," jeen si hubachiisa jecha. Kanaaf wanni irra deddeebi'ee isinii dhaamu qabxiin takkaffaa maal? Islaamummaa keetiin boonii, mataattiin ol qabadhuun siin ga'e. Islaamummaan amantii nam tokkoon argatinii beeki. Warra carraa qabu malee, iddilenyaa baanan san qofatu argate jecha. Namni carraa hin qabne islaamummaan hin kennamtuuf jecha. Islaamummaan waan bilaasha akkanuma nama hundaaf hiramuun seen, abbaa kiyya. Laa, islaamummaan abbaa kan namtuuf qabdi. Rabbitu filee sii kanne, Rabbitu si caalchisee sii kanne, Rabbitu si jaallatee sii kanne. Waan Rabbiin jaallatee sii kanne kana immoo bakka dheeyxe hundatti, miidiyaa dheeyxe hunda biratti, nama bira dheeyxe hunda biratti, warra polotikaa hunda biratti hin rakishoomsin jecha. Kabajaa san ta'e gabbuuftee kabajaa namaatillee, kabajaa amantiitillee gadi hin buusin jecha. Qabxiin lammaffaadhaa maali? Fedhii kee jala ofiin hin sinye diinal Islaam. Akkasuma kam gaafa ati diinal Islaam fedhii kan kee jala ka ooftu taate, ifii tuffatamteetiti hattaa hordoftootuma kee warra kumaatamaan si jalatti hiriiree si fakkaatu kana bira tuffatamaa deemta jecha. Wanni ati haasoytuchi booda qiimaa dhabaa dhufti jecha. Maaliif jennaan, kanarraa haasawaan jirtu ati. Kanarraa haasawaa jirta malee. Kana fuuteetiti kana gubbaa keeysee kana maaneej goosifte, sammuu ta'e qofa gubbaa keeyseetiti kara barbaadu sani jallistee fassaratte jecha. Akkana akkana jaabir, akkana akkana jechuun akkana akkana jechuu. Ummata wantaatu maal jaan beeyta? إذا جاء نصر الله والفتح jennaan, إذا جاء hogga dhufe jee, نصر الله jechaan مهدي المنتظر hogga dhufe jee. Eenyu? Warra Shi'aatu akkas jee fassarate. نصر الله hin beeki, silaa tumsa Rabbiiti. Warri Shi'aa maal jee fassarate? Mahdii jee fassarate, kaan Aliyyi jee fassarate, kaan maal jee fassarate. Akkas gootee diin al-Islaam fassartee, bitaa mirga ciccirtee, ifillee saphlistee, diin keetillee shakkii keessa naqin nama biratti. Akka namni shakku hin godhin, akka namni shakkii keessa seenu hin godhin. Isinii galee, obboleeyyan? Kana wanni hin dhaabu. Ammoo abbaan ammoo na dubbachuu jirtaa je'ee gartee if shakke, hattuun if shakkiti. Gaafa if shakkitee na dubbachuu jira, abaluu maqaa dha'uu jireettan, ee isa san hin baanaa, waan fiddu kottu na agarsiisi. Ee namtichuma ati baantu san, intaluma ati baantu san hin baana, bagan je'ee leedha, isuman baana. Obboleessa kiyya jeetiin akkana sagalee irraa xiqqeeffadhee haasawaa jira beeki. Dubbii irraa xiqqeeffadhee quqqusadhee jecha gurguddaa waan hin darbatiniif obboleessa kiyya jechaa fi beeki. Wani akka obboleessa gorfataa jiruuf kanaaf beeki, obboleessa jechuuf hin gorfataa jiraan. Achi achi immoo yoo gartee wal dura dhaabbannaa taate, dantaa takka ani ilma namaatiif hin qabu obboleessa kiyyaan. Obboleessi nam takka fedhee dantaan qabu an. Baaxil irra gaafa jirtu, baaxila irra jirtan siin jaa, abba feete ta'e. Sawaa'an ati abbaa siyaasaa taate, akkoo siyaasaa taate, sun si wajjin wal qabata malee naa wajjin wal hin qabatu jecha. Obboleessa kiyya, obboleettitii. Amantii tee tuffachiiftee, ifis tuffachiiftee, namaa gadillee hin godhin jecha. Nama namni shakkullee hin godhin. Haga namni ala dhaabbatu hundi waan takkaa jira, mee dhaggeeffadhaa. Ummata leesbiyaanotaa fi gay jaaniitiiti, ummata gartee dhiiraaf dhiira wal fuudhuuf dhalaa dhalaa wal fuutu gartee. Maqaa isaanii dha'uullee hin barbaadu ummata kana. Ummata gartee qawmii Luux jechuudha. Ummata qawmii Luux kana biyyi faranjiidhaa itti gatteessee qawmii Luux kana qabachuu eegalte, siistama kana. Itti gatteessee fayyadamuu eegalte, dhiirti dhiira fuudhuu eegalte biyya faranjii keessatti. Ummanni furmaata dhaban, ummanni faranjiidhaa, ummanni amantaa biraa hordofu, amantaa kiristaanaa jecha, wanni hin dho'isu hin jiru. Maaliif jennaan, BBC gabaase waan taate, waan BBC'n gabaase waan dho'isu hin jirtu. BBC'n baaxilaan deemuu ni gabaase jecha. Ummanni kiristaanaa guutuu wal qabateetuma fuudha kanatti dhume jaan. Kan dhiiraaf dhiirti wal fuutu, dhalaaf dhalaa wal fuutu tana gartee fuudha kanatti dhume ummanni kiristaanaa. Maal jechuu eegale ummanni kiristaanaa? Bakka eega gartee amantiin kiristaanaa nu dhorkite, amantiin kiristaanaa akka malee dhorkiti beeki. Fuudha dhalaaf dhalaa fi dhiiraaf dhiiraa kana jecha, wal fuudhuu tana gartee, dhiiraaf dhiirri, dhalaaf dhalan jecha. Isaan eega nu dhorkanii, gabbaaneen nuti bakka atheist taanee amantii dhiifnee jiraannaa jennaani, lakki lakki, akkanaa miti, qoy akkasin barbaadan isinii goonaa jedhanii church wahii kophatti qopheessanii fi church san keessatti Matsaaf Qidduusiidhaan haalli mijjeeffamee fi akka isaan Macaafa Qulqulluudhaan wal fuudhan godhame. Eenyu feenyu? Dhiiraa fi dhiirti, dhalaa fi dhalaan akka wal fuudhan godhame jecha. Amantiin teenya akkasittiin akkas hin taatu amantiin teenya. Diinal Islaam akkas hin ta'u, kun akkas hin ta'u adeeroo. Kun karaa ifii deemuu barbaaddu fuuteef jalan ooftu, isa jala deemta malee. Jala deemuu barbaada, jala deemi. Jalan deemuu jettaa, kanachi kaayitiiti mataa keetiin deemi, wanni isa fidattee isa gubbaa deemaa karaa biraa oofuu barbaaddu hin jiru jecha. Maaliif? Ibsa filisteetitti diin keetillee bakka shakkiidhaan eexa waan taateef jecha. Kana wanni isin hin jennu, obboleeyyan kiyya. Namni gartee mahalli shakkiidhaa diina Islaam dhaabuun barbaanne, diina Islaam bakka hundatti hin fayyadamu jecha. Bakka itti waa fayyadamanii jira, bakka itti dhiisantu jira jecha. Qabxii sadaffaatii fi kadhumaati har'aatirraa. Waan irra qabadhee dhufe qabxii sadaffaa fi kadhumaa kana. By the way, qabxiin duraan isinii qopheessan hin finne san, boruufin ol kaayyadhan isinii, qabxii jabduu irraa haasofne isiniin jee. Boruufin ol kaayyadhan isiniin jee. Ammaaf ammoo hanqanuma isinii dubbadha. Dhiifama naa godhaa, comment hoggan laalni hin jeeqamaani. Namni gartee maqaa namaa dhawaa jirtan, maqaa nama takkaati illee hin dhoyne, maqaa namaa dhawutti illee haajamu. Abbaan ammoo as bahee gartee namni kun na baanaati dhaqaatti dubbadhaa jedhu yoo jiraate, ee sin baana, hoggas kottu na dubbisi. Abbaan gartee Mu'aaz abaluu baana ka jedhu jiraate, ee abalu san hin baana. By the way, dhiifama illee naa godhaa. Takkaffaa, wanni itti amannu, nuti wanni itti amannu jecha Rabbii dubbachaa jirraadha malee jecha namaa dubbachaa jirratti hin amannu jecha. Jecha Rabbii eega dubbachaa jiraanne immoo jecha Rabbiiti asitti waan takka waan sodaannu hin qabnu. Kanaaf abbaan fedhe diinal Islaam qabatee wanni inni kara fedhe oofuuf hin jiru. Waan baaxila diinii wajjin wal dhabu meeqaatama agarre, waan maqaa diiniin dalagamaa jiru baaxila diiniin wal dhabu. Dhihoo tana silkii walii bilbilee nama hedduu wajji haasaa ture, nama hedduu wajjin. Namni hedduu natti bilbilee na dubbisa. Akkamit jirtan, maalirra jirtan, akkam taatan naan jedhanii. Akkan itti jiru itti himee ka'eetan, hogga inni gartee waa'ee ifiitirraa na gaafata namni hedduun, nasiihaa maal naan dhaamta, maal maal naan jee. Akki inni narraa barbaadu kameeta namni hedduun tokko. Obboleeyyan kiyya warri gartee majaala da'waa keessa jiran, wanni isaan narraa barbaadan akkanan gartee hogga isaan mee akkam fakkaata, akkamirran jira dhiyootan naan jedhan, maasha Allah, qabsoo addaati jirta, diinal Islaamillee bakka itti nu goote kan jedhu barbaadan. Adeeroo, waan akkasii hin beekan, killee matas si cabsaan, killee ati fidattee dhufe matumatti si cabsaan, dhugaa jirtu. Ta ati fudhattee dhufte yoo ati baaxila irra jiraatte baaxila irra jirtaadha. Baaxila irra hin jiru taa'ee na hubachiisi. Na hubachiifte sirraa hin fudhadha. Na hubachiifne immoo ee mata si cabseetiin fudhachuu diddee mataa raasaa deemta jecha. Akka duraan bartan sanitti maas obboleeyyan kiyya gariin Rabbi isinirraa haa jaallatu du'aayin isinii godha. Akka duraan bartan sanitti footoo kiyya fuudhaatitii muraadhaa saayidii tokkorra kaayaadha. Saayidii tokkorra footoo nama tokkoo kaayaadha. Mu'aaz akka abaluun jedhu dhaggeeffadhaa. Ee abaluma sanin baana abba barbaades taanaan abbaan akkiin an je'e kun irratti inxibaaqa ta'u abbuma sanin baanaan abba fedhes taanaan abbuma fedhe haa ta'u namni sun. Naa qabadhaa kana. Qabxii dhumaa. Qabxii dhumaa. Qabxii sadaffaati. Qabxiin sadaffaadhaa maali? Islaamummaadhaan boonaa isin hin jenne. Akkasimoo kam obboleeyyan kiyya. Islaamummaadhaan boonnas waliin jenne. Akkasimoo kam nuti jeeshii rabbiitiif hin jenne. Jeeshii nabii rabbiitiif hin jenne. Jeeshii haqaatiif hin jenne. Arra booda qulfiin baaxil nun bantu jenne. Akkasimoo kam qulfiin baaxil gaafa dhufte gama siyaasatiin dhuftu gama jinniitiin dhuftu dura qulfii tana gara galchinee laalleeti eenyu fidee dhufe akkami fidanii dhufanii maaliif fidanii dhufanii firraa laallee kaaneetitti Qulfiin tun maal naa qabdi? Faayidaan siin naa qabdu maali? Mana kana keessaa an maaliin qaba? Wanni irraa fayyadamuudhaa taa'u maali? Gaafannee fixannee kaanee itti seenna achi booda. Kana wanni hin je'e jecha. Reefuun tana. Namni akkana godhuu dadhabdanoo. Namni kittillayyoo ta'uun amala keessan ta'e. Namni garii garii waan ajaa'ibaa anas taa'ee wanni dubbachaa jiru warruma silaa siyaasa keessatti dhoobbachaa jiru kana gartee warra waa takka namni siyaasa isaan quban qabne warra laysa lahum fiihaa jamalun walaa naaqatun qalama qalama keessaan qaban kursii keessaan qaban aluma taa'anii live seenanii lallabuu qofa warra akkasii sanin nuu wal hin qixxaatinaadha obboleeyyan keessa warri live jiru nutuu gartee bakka live tana isinirraa cover goona isin deemaadha kursii qabadhaa ummataa wajjin taa'ati wal marihadha aangoo isaan qaban san isinis argadhaati deemaa wajjin taa'a qaama siyaasadhaa ka dhufee nu dubbisu hunda ati maaliif qoy akka ustaadaa tokkotti akkumatti gartee shorroysanii si fidan ati maali ati kabajaan qabdu ati nama kabajaan qabne ati bakka ati waa waa ooftu dhabde ati abadan hin dhabne nama kabajaa qabu jecha eega kabajaa qabaatte bakka ati kabajaa qabdu barbaaddadhuutiiti ta kabajaa kan kee eeggadhu kursiin tartiibaan sii kannamte kursii gubbaa gad teessee tartiibaan murtii murteessu murteessite qalama keetiin waan farramtu farramte kabahu baaftee ka seenu seensiste jecha gaafa sani gaafni ati yoo na arrabsite sirraa qeebalu jecha qabsotti jira dhaabadhu yoo naan jette wallaahi sirraa hin qeebala gaafas maaliif jennaan situ itti jira waan taateef arra immoo hulaa gubbaa waardiyyaa eegaa qabsotti hin jiraatin nurraa dhaabbadhu naan hin jiin waardiyya jiraatin nurraa dhaabbadhu naan jiru taates chase wal taana waardiyya jirra zabanyummaa nu jalaan balleessin nurraa dhaabbadhu jette wal taana akkasitti ammoo waardiyyummaa ati eegdu jechaan hin dhaabbadhu jecha waardiyyummaa ati eegdu jechaan hin dhaabbadhu dhugaa taatu tichi deemisitti cabsiiseeni bakka san seenuu danda'i. Gaafa immoo cabsitee seentee qooda kee fudhachuu dadhabdee warra qooda kee sii falmu dura dhaabbattee nullee hin qaanfachiisin. Nuti siif dubbachaa sitti qaanfachuu hin dandeenyu jecha. Atummaan bofa afaa jalaatii wajjin wal taatee dhuftee numa sii dubbatu kana hogga nu dhoytu qaanyi jecha kun. Rabbiillee maal rabbii miti namni maal siin jaa qoyi. Warrummaan achi taa'ee bofnummaan afaa jalaa achi taa'ee si ergate kun maal siin jaa qoyi ati. Sitti hin kofluu namni? Namni sin taajjabu? Atii obboleessa kee ka si jecha lolaa jiru kana, ka si jecha dubbataa jiru kana, atiin live irra baatee qaaqaa ooltu kun live irraa qaaquu hin qabduu. Saboo isinitti himuu feesisaa qoyi nama meeqa ka isin beektan ka live gubbaa taa'ee dubbataa ture arraan tan namni paarlaamaa jiru hin jiru live irraa ka'ee. Beeki namni gaafa mirga ishii beeku akkasii beeki. Mirga kee gaafa beektu cabsitee seenta waan seentu jecha. Waan ilaalcha feete qabaadhu. Ilaalcha dogongoraa qabaadhu, ilaalcha haqaa qabaadhu. Murtii wahii qabaannaan cabsitee seenta waan seentu jecha. Hogga kaanoo Gaafa abalu live irra jiru ati live marra jirta. Gaafa inni paarlaamaa jiru ati live marra teessee paarlaamaa isaa wanta jetta. Gaafa abalu paarlaamaa irraa bahee prime minister ta'e ati ati live marra teessaati. Qaanfadhu. Xiqqishoo qaanfadhu obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Tanaaf dubbachaa jira nuti. Ati umrii tantee live irra hin taa'inii. Guyyuma takka kabajaa argadhuutiiti kursii irratti ol bahiif dubbachaa jirra. Yaa layta qawmii ya'lamuun jedhe. Yaa layta qawmii ya'lamuun yaa hawaasa keenya osoo waan inni as taa'ee dubbachaa jiru kana beeytanii nama silaa footoo wajjin waliin na hiidhatanii gana lakkistan kana hunda dhayxaniititi mu'aaza kana dhaamsa bareedaa sii dhaame jettanitti naa geessan turte silaa. Walaakin ammoo fahamuun akka jaba nama rabbi fahamsiise qofatu fahama jecha waan garii garii malee usaniin fahaman jecha namni garii garii hinaaffaatu isa gubaa jira. Isin maal dheengadda qaallitti ol baatee dubbatte san qaallitti ol baatee dubbatte san namni hedduun wanta jechuu barbaade. Akka waan isiin gartee sabboontuu qabsooytuu maal maal jedha. Adeeroo biyya galtee bar paartii biyya bulchaa jirurra kadhattee jala deemtee haga nuti sirri quba qabnutti kadhattee nama tokkicha hasumuun itti kan nu dhabde boo deema sirraa jedhanii deema sirraa maal qabdaani deema sirraa. Wanni isiin eebbifamteef waan kursii isii kan isiisu miti. Wanni isiin eebbifamteef maali miila adda banachuu. Wanni isin eebbifamtee maal hijaaba ofirraa yaasaa jechuu? Hijaaba ofirraa yaasaa luka adda banadhaa jechuun immoo duuriyyee ganda keessa deemtu as as yaamtee mee akkatti miila adda banatan mee uummata garsiisi yoo jettee miila adda banatee si garsiisa laaftu bar kun dhumte. Kanaaf irraa ari'e ummanni ummata san biraa dhabdee dhufteeti arra goota sirra taati jecha. Qabadhu bakka tan. Qabadhu bakka tan siimu tan. Arra as teesseetiti maqaa miidiyaatiin doolaara sirraa guurti jecha. Qaallittiin kaleessa achirraa kursii dhabde. Namni biraa hoo isii booda dhufeeti ka hanga isii biyya faranjiin turin cabsee paarlaamaa seennaan gubachaa jirti amma. Wanni isii gubaa jiru kana takka waan biraatii miti. Maaliif namni maqaan muslimaa akkas taha? Maaf namni muslimaa akkana taha? Kanuma wanni nama gubaa jiru jecha. Bakka san hubadhaa mee isin obboleeyyan kiyya. Bakka san gallaalaa. Nama tokko jira ammaas. Maqaa isaa Birhaanee dha moo eenyu jedhaniin Birhaanee na fakkaata hin beeku ani. Birhaanee yaa'iin na fakkaata. Qaama mootummaadhaa keessa dalagee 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 akka qaamni immaan tana ABO'n dhawamtu agartee qaamni ABOdhaa dhawamu shaneen akka dhawamtu miidiyaa irratti ol ba'ee haasawaa ture namtichi kun. Boodarra niiraa hanqata kanaa kan naa jee kadhate boodee masirraa miilaa malsi niiraa malsi kannaa miti jedhan hanqa damoozaa ta'e sitti hin kadhannu jedhaniin. Niiraa damoozaa achi barbaade deema sirraa jedhaniin. As garagaleetuma dhufee qabsaa'uun barbaadawii. Koo qabsaa'e jedhanii miidiyuma ati gargaartu irratti ol baasan namtichuma kaleessa ABO dhahu ka miidiyaa kana dhahu ka maal dhahu OMN dhahu maal dhahu arra ol baasanii OMN gubba dubbadhu jedhaniin achi booda ol bahee namtichi karabaataa tolfate karabaataa yaa akii $3 bitaa beeki. Karabaataa $3n hayyuu sirra taa'ee jechaa dhufe. Wallaahi alcaziim wallaahi alladhii laa ilaaha illaa hu rabbittiin isinii kakadhaan. Gaafan dura namticha san miidiyaa san irratti arge'an khalas gaafa suman jala sarare ummata keenya jecha. Isiniif rifadhelle. Namni akkamitti nama kaleessa akkas ture arra carraa dhabee Ummanni keenya baaxaa qooyyanyi hin je baaxaa qooyyany baaxaa qooyyany jedhanii beektaa afaan Amaariffatti. Yoo waan kana dhabe sitti haajamuun oolu mee dhaabbadhu na eegi yoo waan san dhabe. Nuti immoo baaxaa qooyyanyi nuti kophee dhaaboo kan namni abbaan fedhe nurra deemee nu fixee ka'ee nu darbu nuti wayi kophee dhaaboo abbaa kiyya kophee miti jecha. Namtichi immaan tana gartee miidiyaa gubbaa taa'ee sii lallabaa jiru osoo qarshii wayyaatti kannanii akkuma namni hedduun tokko ganee biyyatti gale san ganee biyya galuudhaa ta'a beeki kana. Jala sarari kana. Warri arraan tana mallaqan an walitti qabe kana minxirqishoo haasawu kun osoo mallaynummaa wayyaa takka dhufe dachiin wayyaan takka bakka wayya irraa kannamtee fi rabbi kakadheetiin siima namni garagalee si ilaalu hin jiru si biiziif godha malee jecha. Kanaaf haqiiqaan jirtu ati yoo akka keetii kabajamuu barbaadde baaxila isaan oofan kana dhiifteetuma ummata faayidaaf deemu kana agartee mi'ee eega isaan faayidaaf deeman ati faayidaa amantii teetiif maan dhaabbanne ati. Faayidaa si kabachiisee amantii tee kabachiisee hawaasa kee kabachiisuuf maan dhaabbanne ati. Si waa hedduu naasoysina obboleeyyan kiyya. Waa hedduu naasoysisina. Waa hedduu osoo beeynuu calliifneetuma taa'u jira. Sa uummanni keenya haram deema numa jettalaa waan gari gari. Sa uummanni kun haram deemu jira. Namtichuma kalee uummata kana fixaa jee bar fixaa. Waraana itti bobbaasee mootummaan fixuu qaba jee. Namticha kalee fixuu qaba jeetu arra si wajjin obboleessatee ol ba'ee si wajjin xiinxalaa siyaasati. Dinqeen xiinxalaa ji'in xiinxalaa addaa jecha. Kanaaf jara keenya bitamnes sobamnes da'asa taane abbaan barbaade nurra deeme garuu hin dhumne alhamdulillah osoo hin dhumin bayyananne nuti kopheedhaa miti kabbaan fedhe nurra deemee fixee nu darbuun isiniin jee akkasuma kam hin dhumne hangammaan tanaa nurra deemu jiran malee as booda firraa dhaabuun mirga keenya jecha dhaabbadhaa nurraa nu barbaaddanii ee nutti haajamtanii ee hogga nutti haajamtanii dhuftan haajaa keenya nu guutaati kootta Haajaan keenya maali? Obboleeyyan keenya warra laayivii irra dhaabbatee qaaqaa oolu kana laayivii irraa gad nu buusaa. Akkuma namni gariin laayivii irraa nama buusee paarlaamaa naqetti isinis buusaati koree keessan keessa nu naqaa. Dhumte tana dubbiin. Obboleeyyan keenya warra quuqama amantiidhaa qabu meeqaatamtu jira boo? Hayoo rabbi je'e gaafaa nan xiqqisha gaafaa nan feesbuuka banadhu laayiv deemu jiru ammallee laayiv ma deemu jiru. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Gaafaa nan feesbuuka banadhu bara 2011 laayiv deemuu ture. 2013 14 laayiv deemuu ture. Arrallee live ma deemu jira inni. Maal argate namtichi kun live irraa hoga jettu viewin isaatu nama 300 400. Nama 1000 laalee kan fagaate. Dhiirti isa boodaa wal jaarteeti doolaara ummata isaatirraa guurtee ummata musliimaarraa. Obboleeyyan isaa ilmaan adeera isaa ilmaan eessuma isaarraa niiraa guurtee doolaara kana karaa kanarratti ka wiiskiidhaan dhuguu fi ka farshoodhaan dhukkee irraa kaasuu fi ka xajjiidhaan afuufu jidduu hanga gariin Eertiraatti shunkurtaan dhabame malee akkas ta'e jecha. As booda akka niiraan kan keenyaa dhabne barbaaddaa ee gabaabduu fi gabaabduu dubbiin jirtu. Yeroo inni afaan banee fiigaa si dhufe takkaa naamusaan afaan banee dhufe sanii wajjin gad taa'ee si waliin mari'achuu takkaa afaan san dhakaatti darbiichi deebisi. Deema sirraa maal naa gootaa miti hattu. Hangi immaa nu hattanuu isin hin geenye jiin. Hiriira siyaamaa ee Hiriira warra yaammattu yaammadhu. Nuti kophee miti. Bofni afaa jalaa amma booda nun nyaatu. Nuti nuti gartee hattuu ni beeynaa. Osoo nun hanne kiishaa keenya qaqqabannee if beeynaa gartee nama as deemaa jiru. Akkas jaa dhugaa jiru itti himaa jecha. Ammas taatun isin himaatiin jiraan. Waa takka irratti hin hirmaatin aan jennen. Abbaan waan tokkotti amanee dhaaba siyaasaa maarreen deeggaruu fedha jee deeggaruu dandeessa. Walaakin gaafa isaan sharxii hankee kana guutan deeggarta jecha. Gaafa isaan dhaaba kana keessatti waan muslima fakkaatu sii hannan. Maal jechaa turan warri siyaasaadhaa hedduun tokko? Waan Oromoo fakkaatu Oromoon biyya kana keessa argachuu qaba. Waan muslima fakkaatu muslimni paartii keessa argachuu qaba ree. Waan muslima Oromoodhaa fakkaatu muslimni Oromoodhaa paartii Oromoo keessa argachuu qaba. Kun bar mirga keenyaa bar. Dimokiraasitti suma hundattuu jecha. Kanaaf akkasin naa hubadhan isiniin jaa. Qabxiin dhumaa kan sadaffaadhaa kanan jalqabee gartee irraa dhaabbadhe. Obboleeyyan keenya warri gartee bofti afaa jalaa lafarra isin ari'aa jiru. Bofa afaa jalaa kana amantanii warri jala fiigaa jirtan taakka. Warri bitamtanii isaan jala fiidanii gartee nurra duulaa jirtan laama. Hawaa ijji hawaasaa isin argaa jiraa beeka, ija hawaasaa jalaa baatan hin sehin. Ijji hawaasaa dhaabbatee isin laalaa jira waan isin godhaa jirtan. Gantummaa isin ergamaa rabbii irratti oofaa jirtan, gantummaa isin diinal islaam irratti oofaa jirtan namni isin argaa hin jiru hin sehin. An rasuula rabbiitillee hedduun jaalladha, garuu jaa wanni inni dubbachuu deemu beeki, waan garuu san boodaati, ta rasuulaa san quban qabu beeka, akkati gurra kannituuf deema malee waan garuu san boodaa sitti himuu deema. Inni garuu minxirqishoo jaanii adda nu baasuun adda baanee bar fixanne, shayni nuu fixanii bar. Khalas, as booda kabajaan gaafa namni itti dhufe kabajaadhaan wajjin dubbanna. Nuti intala dubraati, adeeroo kiyya, intala dubraa kabajaan manatti dhaqanii fuudhan. Laal, intala dubraa kabajaan mana dhaqanii fuudhan malee si barbaada mana siin dhuftu jecha. Akkasin naa hubadhu. Kabajaadhaan gartee mana dhuftanii nu fudhattanii, gaafa dhuftan ammoo yoo rabbi jee nu jala deemtan malee isin jala isin deemnu nu hubadha. Maajoritiin nutiis nu hubadha. Gaafa akka nuti barbaannutti, qooda nuti barbaannutti, qisxii nuti barbaannu nu kennitan wajjii jaan. Akkas tahuu baannaan ammoo, yaa abbootii baaxil, yaa warra kijibaa, wanni isin deemtaniif sagaddee jettanii akka duraan gartee sagaddee jechaa turan. By the way, maqaan muslimaa sagaddeedha bar isaan biratti. Wallaahi alcaziim akkasi, wallaahi akkasi, sagaddee yaanii maqaa isii, maqaa muslimaa sagaddee yaan. An sagaddeedha, ittiin gammadallee sagaddee ta'uu kiyya, ittiin hin boonallee sagaddee ta'uu kiyya. Ana sagaddee kana ka gartee obboleeyyan as tabaabbaree gartee kumaatama ol isinii guuraa ture, meeqaatama warra gartee magaalaa tana keessatti gartee isinii guuraa bahe. An takkaa guureetti illee beeku, dhaabbata siyaasaa tokkoof illee ni lamallee guureen beeku, bagan hin guurin illeedha. Warra guuraa bahe meeqaatam, warra sagaddee akka keenyaa jecha, isaan san gombisuudhaaf deemtan jecha. Qawwee nuti binneen nu gombifta, deebitee hin nyaattaa koottu, hin dhungattee koottu jee. Shaamiin biroo namticha siyaaraa xuuxuuni quba lamaan qabatee kanatti godha jee taatu godha jee, hin dhungattee koottu jee sheen, hin nyaattaa koottu, atis hin nyaattaa koottu ma booda jecha. Wal agarre hi dhufta. Akkuma afaan bantee dhuftetti nu waliin gatteessee mari'attee akka barbaannu nu tahu. Tahuu diddaa ammoo afaan bantee dhufte san dhakaa diimaa afaanitti si deemu qofa irraa eegi. Tana qofan siin ja'an. Hawaasa keenya, dhakaan afaan keenya sun qophiidha moo qophii miti? Tana qofa naa ibsa. Hawaasni maalirra akka jiru haa nu hubatanii. Hawaasni qophiidha moo qophii miti haa nu hubatanii. Dhakaan afaan isaanii keenya sun qophiidha moo qophii miti naa barreessaa komantii irratti. Tanuman isiniin ja'an. Kanaaf qabxii sadaffaadhaan, warri gartee amantiidhaan boonuu diddanin isiniin jee bara. Warri gartee bitamtuu taatee isaan jala deemaa jirtu, takka ammoo yaada isaanii akka namatti amanee ibseetee jala deemaa jirtu, yaada kiyyan jijjiiradhu jettee dhaabbattee deemaa jirtu, ijji hawaasaa si argaa jira, galgalli sitti dhihee hubadhu jecha. Sitti dhihee jira, karatti deemtu hin qabdu as booda jecha. Akka imma duratti nu sobaa baatan sun sobuun hin taatu as booda. Hawaasni sossobamee dibamee gubbaa dabaramu hin jiru. Gatteessee wajjin mari hattaa, gatteessee wajjin mari hatta, kabajaa isaatiin bakka isaaf malu kannitee wajjin haasoytee si wajjin muree murteeffatee achi booda ka'a jecha. Wanni ati qarshii kiyya narraa fuutee murtiin tantee narra deemtuuf hin jirtu. Qarshiin kiyya murtiin keeti maaliif? Maal waan taateef ati? Rabbi filee si ergatee laata? Washi saalfaa jee warri biyya Araba, warri biyya Suudiidha. Washi saalfaa jaan beektaa? Maal waan ta'eef jechuudha. Maal waan ta'eef ati eenyu waan taateef? Kanaaf warri immoo isaan jala fiigaa jirtan isiniin jee, yooniif amantii teessaniin boonuu dadhabdan achi bahaatuma dirree bahaadhaa waan barreeffattan barreeffadhaa. Annabiyyii kiyya nin jaalladhaa, garuu tana dhaabaa jecha. Annabiyyii kiyya nin jaalladhaa san irraa oofaadha, barbaaddan garuu irraa eegala, barbaaddan yaada keessan irraa eegala, tana isin dhorkinu nuti. Waan garuu dura jirtu sana immoo dhaabaa jecha. Arrabbii kiyya nin jaa islaamummaa tiyya nin jaalladha, garuu garuu dura waan jiru san dhiisi, kalas as booda si agarree jirra. Ijji hawaasaa si erge si argee jira, baaxila kee dhaabi jecha. Kijiba ati deemtuun si hubannee jira nuti. Kijibni kee kun ammoo harta akkatti illee sin baasu. Ijji hawaasaa si ergee jira. Ifis beeki, dhaabbadhu. Arra booda hawaasa gartee nabiyyii isaa arrabsaa jira irraa guurrattu inuman arganne qofa. Hawaasni kun, wallaahi, waniin hawaasa kanarraa kakadhee si himu, an wannin hawaasa kanarraa shakkii takka malee kakadhee si himu, wallaahi lubbuu tana dabarsa malee rasuuli rabbii isa biratti hin arrabsamu. Rasuuli rabbii isa biratti hin xiqqaatu hawaasa kana. Hawaasa kiyya birni hin beekaa barbo. Hawaasa kiyya, obboleeyyan kiyya wallaalaa boo. Obboleeyyan kiyya warra aqiidaa takka wajjin qabnu wallaalaa. Warra diin takka wajjin qabnu, warra yoo rabbi jee gaaddisa tokko jala wajjin dhaabbannu mu'arifii jalatti. Warra yoo Rabbi je'e ergamaa Rabbiitirraa dheeynee harka ergamaa Rabbiitirraa bishaan wajjin dhuguu teenyu moo? Warra yoo Rabbi je'e wajjin firdawsi gartee kajeelaa jirru moo? Warra wajjin yoo Rabbi je'e jannata seenuu deemnu moo? Isaanin wallaalaa hin wallaalu abadan. Situ isaan hin beeyne. Si ka maqaa gartee irbuu shinnigaatii fi jinnii shinnigaa uumtee fiddee ummataan jeequu barbaaddu kijibaan gartee. Ummataan jeequu barbaadda. As booda ummanni ittiin hin jeeqamu jecha. An ummata kiyya niin beeka. Obboleeyyan kiyya niin beeka. Hawaasa kiyya niin beeka. Hawaasni kiyya baaxila ati deemtuun kanarraa walaba. Hawaasni kiyya baaxila ati deemtuun kanarraa qulqulluudha. Gaafa ati immoo shira hawaasarra yaaddu kana dhaabuu diddee hawaasa kana ammas tuffatteetuma gartee waan faallaa isaa deemu qofaan gartee as deemuu kan itti fuftu taate, achi booda walittuu baana. Walittuu baana achi booda. Liveiinis daily taati jecha. Guyyarraa live seenuun dirqama ta'a achi booda. Dalagaa wal godhannee khuxuwa khuxuwaadhaan biloona wal jalaa hiikaa deemuu taati hoggas. Qabadhu. Yoo immoo kabajaa tantee barbaadde, na kabaji, amantii tiyya kabaji, na wajjin gad taa'i marihadhu, akka isla akka Muslima Oromoo fakkaatutti si bira bakka bu'aa qabaadheetin san booda na wajjin marihattee akka malaa wajjin taana. Yoo immoo akka malaa wajjin tahuu dadhabne, akka malaa wal goona jecha. Kana wanni jiru. Kana wanni dhaammachuu barbaade har'aan tana. Hedduulleen dubbadhe, hedduu dubbachuuf illee dhufne silaahi. Qabxiin duraan lafa kaayyadhe san nin dhiifadhe, boruufin ol kaayyadhe, takkaa boruu takkaa iftaanin gartee dhufa. Mee hogga takka mee ummata as jala taa'ee, gariin namaa beekta, as jala taa'ee wanta eegu jira beeytanii. Ergamee dhufe gariin namaa, bofa afaa jalaa santu ergateeni ergaa san dhufe sii gale gariin namaa. Warri ergaa dhufe sun mee ergaa kana fudhatee haa galu, deebisaa tana fudhatee haa galu. Ummata silaa isin mari'achiisuudhaaf hoggaa dhufu isin fudhachuudhaaf hin dhufne, afaan inni banee dhufe san dhagaa itti darbuudhaaf qophiidha moo qophii miti? Tana qofatti naa himaa barreeffamaan. Barreeffamaan itti naa himaa. Afaan inni banee dhufe san dhagaa itti darbuudhaaf qophiidha moo qophii miti? Yoo inni gattaa'ee si mari'achiisuu hin barbaadin, yoo immoo gattaa'eetiin si mari'achiisee waan si fakkaatu bakka si kaaya jechuu barbaade, qophiidha moo qophii miti? Tana qofa naa himaa isin. Qophii moo qophii miti? Tana qofa naa himaa. Akkuma isin hin geessan, akkuma reefu irraa eegalee isin himaa jiru san haa hubatanii. Firaa fi diinni isaa beeku haa hubatanii. Gaafa gatteessee naa wajjin mari'attee, obboleeyyan keenya warra bara 2013 irraa jalqabee hanga har'aan tanaa liveuma deemu jiru. You see? Waan nama rifachiisu jecha. Hay, keenya kan Muslimaa bar bara 2013 irraa hanga har'aa ol seeneetuma maqaa dhaabatiin live deema. Maqaa miidiyaatiin liveuma deema. Maqaa maarreetiin live deema. Amata meeqa? Takkaa isaa biiroo keessa taa'ee murteessuun agartu. Takkaa isaa fiirmaa godhuun agartu. Maaliif jennaan, eenyu kursiitti kan? Kursiitti hin kannan, isaa moobaayilatti kanna, moobaayila fudhatee gabbee live olii gad deemaa oola. Abadan obboleeyyan keenya maccaawachaa miti ka live irratti isaan hambiftan jecha. Akkuma live irratti ol ba'anii haasa'uu danda'an, isin keessa seenanii manage isin godhuudhaaf dandeettis ni qaban, beekumsas ni qaban. Doktora jettanii qaallicha dhukkubsataa gartee fuulli mooyyeedhaa san fiddanii meeqa gartee Rasuula Rabbi arrabsisan alayhi salaatu wassalaami. Namicha gartee fuulli mooyyeedhaa san doktora jettanii fiddanii miti, namticha supervisor transportation ka digirii takkitti hin qabne, ka campus seenee arihame jecha, barnoota dadhabee arihame, namicha sani doktora godhanii nu fidan maqaa doktoraatiin jecha. Bakka adda addaatti afeeraa turan amma dura miidiyaalee hedduu irratti. Akkasuma akkam? Kanaaf obboleessi kiyya miidiyaa gubbaa taa'ee qaaqaa jiru kunis hayyummaadhaan abadan namticha san dachaa 99 yoo ta'e mana sanii gadi hin ta'u. Kanaaf obboleeyyan kiyya warri miidiyaa gubbaa jirtan, warri live deemaa jirtan, fayyaa naa taha, live irraa gabbu'aa, kursii tolfadhaatiti gattaa'aa marii hadhaadhaa, akkam ta'uu qabna murteeffadha. Aktivistoonni Muslimaa, aktivistoonni Oromoodhaa kan Muslimaa gattaa'aa murteeffadha. Wanni isin bara 2013 irraa hanqaarraa aktivistii taataniif hin jiru jecha. Hin jiru wanni aktivistummaan itti fuftaniif. As booda aktivistummaa irraa gabbuutanii nama gartee aktivistiidhas, aktivistummaa asitti immoo nama itti gaafatama qabu, nama qalamaan sossohu, nama kursii irra taa'ee waa ajaju, nama waa muree murteessu ta'uudha qabdan. Kana immoo aqimii keenya nuu murteessa kana. Humna keenya nuu murteessa. Humnas ni qabna, argaa jirras. Kunoo hawaasni isin duuba jiru kana hunda jecha. Kana qofaa miti, hawaasni hirriba rafee jira amma haganaa ka'ee nu laaluudha taa'u. Warra biyya faranjiidhaa biyya gargarii jiru jecha. Warra rafaa jiru jira. Warra karaa Awustiraaliyaa kun amma hirriba irra jiran. Yoo Rabbi jedhu gahaatan agartan isinis. Isinii galee? Kana hundatu isin duuba jiran, sodaatina aktivistoonni gartee Muslimaa. Hin sodaatina waa takka illee. Dhugaa jiru baasa itti dhoosa. Aboo, hanga ammaa nuti bara 2013 guutuu, 2013 irraa hanga har'aan tana aktivistummaa irra jirra. Liveuma ol baanee deemaa jirra. Hoddaa bishaanii tokko isin bittanii hin kennine. Maalichi kuni? Hogga hunda nuti marxoo ol qabanneetuma gartee gaafa galii wali guuraa jettan galii irra fiinee doolaara wali qabaatuma ollaa marxoo wali ol saaqqannee. Maalichi kuni? Kun akkan sirrii miti. Gatteenyee kursii irratti akka dhiira wajji haasa'uu qabna ja'aadhaatiti. Kursii irratti isaanii wajjin gabbu'a. Wallaahi gaafa isin kursii irratti isaanii wajjin gabbuutan, qabadhaa qabxii tana, qabxii tana Mu'aaz Nasiif maal naan jee ijaa. Gaafa obboleeyyan keenya kan Muslimaa dhugatti bakka bu'iinsa gayaa isaan keessaa argatan, Bakka silaa hawaasa Muslima Oromoodhatiin malu, Muslimni Oromoodhaa yoo akkam xiqqaate 60% isiniin jee. Dhaabni silaa amma hawaasni Muslimaa ha gargaaru ja'amu cufti 60% gaafa Muslimaan haguugame, hawaasni Muslimaa keessaa qooda qabaatee Muslima fakkaate. Maaliif jennaan, Itoophiyaa keessa Oromiyaan waan Oromiyaa fakkaatu argachuu qabdi, waan heddummina Oromoo fakkaatu argachuu qabdi. Akkasuma akkuma wani gaafachaa jiru akkasii bara. Eega akkas taate, hawaasa Oromoo keessaayis Muslima 60%, jaatamman kun dhaabbata isa fakkaatu, waan isa fakkaatu argatuudha qaba. Akkasii yoo kannitaniif taate, ahlan wa sahlan. Achi booda Mu'aaz Naziif yoo ol ba'ee waan siyaasarraa haase, 60% san argannaan achi booda waan biraatiin barbaade deemuu jiraan kijibaadha. Gaafa isin sheekotii teenya kabajjanii bakka kannitanii fi kursiin sheekotiidhaaf bal'attee, sheekotiin teenya dhaaba keessan keessa akkuma qasaawustiin dhaaba keessan keessa jiranitti, nama meeqaatamii ha xiinxalaa siyaasadhaa ture kan nuti beeynu, warra mission barate maal maal injiinaa tana dhiisaa tana, hundi mission barate ni beeyna. Hundi warra gartee missionarii keessa guddate hundi ni beeyna. Mission itti dhiisaa, warri siyaasaa dura amantaa barsiisaa ture meeqaatama kan siyaasa geggeessina jee siyaasaa keessa ture yeroo dheeraadhaaf, nama meeqaatami, namni gurguddaan jajjabaan hayyuudha jee yeroo hunda as ba'aa ture jecha. Namni keenya ka sheekaa achiin seenu isiniin jee, kursiin tun naquu hixii jalaan qoree qabdii irran taa'u isiniin jee, namni hin jenne jecha. Isintu ol naquun barbaadini. Yeroo inni olin seena jee dhufee, qoy qoy, mee haajaa wayii qabna, moobaayila kana fudhadhu, ala dhaabbadhu itti kan gowwaan kiyya moobaayila itti kan fuudheetuma live seenaan achirraa dogongora adeero live irra taa'an ol naggu hunda ol seeniitiiti manage godhi. Bakka namni manage godhee gubbarraa gassee arrabsaa jiru kana seenii manage godhi, arrabni akka dhaabbatu taasisi. Waan ammoo namni si ergatee, ergamtuu namaa taatee, commentiin si ergattee, commentiin si ergatte, amma bar zamana akkasii bara, commentiin si ergattee, wacni namaa si ergatee, deemiiti kana godhi, abaluu arrabsi jedhan, dhuftee nama arrabsitu yookiin immoo dhuftee ol baatee deebisaa namarraa kennitu, if miita malee namni takka illee nama miitu hin qabdu. Akkasitti hubadhu. Wanni ganamaa galgal na dubbisaa jiru an bakka bu'a dhabneedha, dhiira dhabneedha. Dhiira hanga harkannutti immoo reefuu dubbannee ture. Duniyaa fi akiraan nu cinatti walitti madaalamtu isin hin jedhe. Duniyaan hanga kanan taatu isin hin jedhe. Hanqa kana, hanqa kana, hanqa xiqqaadha. Fiinxarra bee mul'atu kan agartan, hanqa kana, hanqa xiqqaa kana, xiqqaa kanan baanalaa kaasee horte kana, hanga kanan taatu akka akiraan kana yoo taate jecha. Hanga kanan taatu duniyaan bishaan dhaphii takka hin taatu bahara guutuu keessaa. Duniyaan tun akiraa hojii wal cinaa qabde. Duniyaa xiqqoo tanaa jecha immoo akiraa guddaa san dhabuun barbaannu nuti. Kanaaf akiraa nun dhorkina. Tartiibaan gatteenyeen mari'annoo isin tartiibaan gattaa mari'adha. Gatteessanii mari'achuu baannaan ammoo dhagaa dila as jalaa haramu jiru kana ni agartanii miti? Obboleeyyan keenya commentii darban kan kun hundi dhagaa isiniif qophaa'e jecha. Wallaahi, afaanitti dhagaa isin guuruu teenya shakkii takka malee jecha. Isin saphilisuu teenya bakka isin dheeyxanitti, walaa Su'uudii ta'e, walaa biyya faranjii ta'e, bakka dheeyxan hunda saphlattanii galuu ta'e. Duraanuu kaniiraa kan nuti himi akkasuma hokkam nama muslimaati moo akkam inuman kan haadha bar nam tokko kaniir lama sii kan nun jiru achi dhaabbattee lallabdee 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 $300 galuu teessa. Mu'aaz Naziif Jihaad maal naan jee itti gaafas chi booda wal agarra jecha. Yoo dandeesse chi booda hidhiibda. Gaafa sun sitti ulfaate immoo dhufteetiti akkan dheengadda siin jee sanitti, hattaa yucxu aljizyata an yadin wahum saagiruun jee bar Rabbiin. Xiqqaatteetiti hanqa duraan kuffissettee mataa ol dhaabdee deemu jirtu san gartee, hanqa ammaan tana naamusaan gartee kottu kabajaadhaan wajjin marihannee qooda kiyya naa kan taasisin jedhu kana na didde, kana xiqqaattee mataa gaddeeffattee kan miskiinummaan faqriin mataa garafte kun dhufee na kadhachuudhaa taa'a jecha. Gaafas ummata Oromoodhaa, ummata Muslimaa kadhachuudhaaf teessa. Gaafas dhufte, gaafa ummata Muslimaa kana kadhatte, ummanni Muslimaa gaafas si kan namoosii kanu isaan murteeffata. Gaafasis ati kadhatteef kasii kan miti. Ummanni Muslimaa ummata sammuu qabu jecha. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jedhan? Laa yuldaghu almu'minu fi juhri waahidin marratayn. Namni mu'minaa, namni Rabbitti amanee jiru tokko, namni laa ilaaha illallah dhugoomse tokko, laa yuldaghu fi juhri waahidin marratayn, goda takka keessatti abadan yeroo lama numan ciniinamne. Yaa akhi, yeroo lamaa miti bar, nuti yeroo afuriif deemnaa bar. Nuti mu'minaa miti, nama Rabbitti amanee miti, nuti nama ergamaa Rabbi jala deemu miti nuti. Hay, maal taatan obboleeyyan? Ifaa laallu malee gaddeebinee ifaa qorannu. Kanan isiniin jaa, dhagaa dila gartee as jalaa ol darbamu kana, yaa Rabbi najaa isin haa baasu. Wayyi Rabbii tokko faana akkana laal, booksii hunda akkana akkana laa, akkana laa, booksii akka jabarra jirtanii kam kana. Qabxiin sadan gartee takkaffaa, Islaamummaan bareedduudha, ittiin booneen siin jettiin, hin qaanfatin, sii qaanfatuun si argaa jira Islaamummaadhaani. Kan lammaffaadha, Islaamummaadhaaf fedhiin kee wal adda jecha. Fedhinnaa keetiif Islaamummaa adda baasi. Yaada ati dubbachuudhaaf ol baateef Islaamummaa adda baasi. Yeroo dubbachuu deemtu, yeroo oofuudhaa deemtu, waan ifii dubbachuu deemtuuf Islaamummaa adda baasi. Maaliidha? Islaamummaan sirratti hundoytu waan taateef jecha. Sadaffaa fi qabxiin dhumaa immoo maali? Islaamummaadhaan booni. Isaan boonuu dadhabdu immoo nu duraa maqiin siin jechuu jira, waan biraatii miti. Yoo ittiin qaanfata taate, wanni maqaa Islaamummaadha, nabiyyi Rabbi hedduun jaalladha, garuu sannii as waan jiru nuu dhiisii. Nabiyyi Rabbiin jaalladha waan jettu san achi dhiisisan, bakka hin dubbatin san. Maal jenna, ati nabiyyi Rabbi dubbachuuf hin dhufne. Akkuma qaallittiin kaleessaa gartee, qaallittiin darbamtuun san kaleessa dhuftee maal goote? Qaallittiin darbamtuun kaleessaa san waa'ee siyaasaa dubbatuudhaaf dhufteetiti akka nama rasuula irraa deebisuu dhufte akka godhuu barbaadde jecha. Gaafa sheekotaan siyaasaan seennaa yaan san dubbiin dhumattee obboleessi keenya tokko. Baga isinii galte bo'a aboo aboo, waan biraa isiniin hin jedhu, hoolaa furadhu obboleessa tana qofan siin jaan. Gaafa sheekotii ala gad dhiiban san dubbiin siyaasaa dhumtee beeki. Hattuun cufti paastaraa fi maarree mana keetti ol guurratee abbaa gadaatiif paastara. Abbaa gadaa jechuun beeki itti gaafatama amantaa waaqeffannaatii beeki. Paastarri immoo itti gaafatama amantaa pirootestaantiiti. Qasaawustii ol guurrattee miidiyaa irratti maal irratti ol guurrachaa baate. Akkas godhaa baateetiti, shuuf, akkas godhaa baateetiti hogga sheekotiin dhufte, laalala, sheekotii sheekotii dhiisaa, wanni waan amantiitii miti, waan maarreeti. Achi keessa taa'ee mari'achuudha jiru abbootii siyaasaatii kottu sin beeku na seete. Sin beeku na seete. እኛ እንዴት እንስማ? ኢንሻአላህ ሌላ ጊዜ እመጣለሁ። እስቲ አላህ ካለ jara keenya akkasi tajirtu tana fudhattan fudhadha, fudhachuu baattan wallaahi hawaasni as jala taa'ee dhagaa haru jiru kun isin fudhachiisa. Amma laal, hawaasa wal dura dhaabbattee beeki. Amma nabii rabbiitii wal dura dhaabbattee beeki. Amma islaamummaa wal dura dhaabbattee beeki. Gaafa lakkii rakkoon qabu, abbaa fedhe wal dura dhaabbadhuuti, an tokkummaan Oromoodhaatiif maarree goettee asii gartee alaan ala ka'ee eegalte, wallaahi dhagaan dilli as jalaa ol haramu kun funyaanii fi afaanis si dhumeetitti ilkeen sirraa yaa'uu teessi siimeen. Hawaasa face godhuu yoo dandeesse kottu. Hawaasa face godhuu dandeenyaan kottu, rakkoon qabu. Hawaasa dura dhaabbattee hawaasa dhahuu, hawaasa ofirraa deebisuu dandeenyaan kottu. Maaliif jennaan, wanni dubbachaa jiru an tiyya dubbachaa hin jiru an. Takkaffaa kanan dubbachaa jira, kana achi wanni dubbachuu barbaadu illee hin jiru an. Kana gartee wanni dabsee cabsee dubbadhuuf hin jiru jecha. Hawaasni muslimaa hawaasa kabajamaadha. Hawaasa bakka isaan maluu qabu kaanii achittuu jecha. Maalayyaa gaafa kaanii wajjin wal cinatti dhufe jecha. Hoggas dirqama kabajamuudha qaba. Hayyee. Islaamni biyya bulchuu hin danda'u. Wallaahi ni bulchaa, ni bulchaa akka. Ni bulchaa miti, ni bulcha. Ni bulcha. Walaakin ammoo waan takka jira. Biyyi teenya maaliin bulaa bulaa jirti? Seeraa fi heeraan bulaa jirti. Seeraa fi heeraan bulaa jirti mi'ee. Seeraa fi heera bulaa jiru saniin, seeraa fi heera bulaa jirtu saniin, namni musliimaa maa achi dhaqee bulchuu hin dandeenye laata? Dhaaba siyaasaa maarree namni musliimaa dhiisaa, namni musliimaa hundi qofa rakkoo jira maarree. Namni musliimaa hanga ammaan tanaa as ba'e hundi isaa bar, warra amma lubbuudhaan jiru, warra du'e hunda isaa jala deemaa seenaa isaanii qoradhaa. Ganameetiti bar shirri meeqatti yaadamee, hamtuun meeqatti yaadamee, san jalaa bahee dandamatee ifii if jiraachisee ifii waan haarawaa fide bar. Namni musliimaa hanga ammaan tanaa qabsoo keessa ture hundi isaa. Ifiif shira jalaa bahee waan haarii uumee fide malee lam takka illee ol dabri nu ajajeen hin jiru jecha. Ifiif farada nafsahu as bahee nama if godhe jecha. Wanni har'a anis aktivistoota keenyaan jechaa jiru kana. Aktivistoota ilmaan muslimaatiin wanni jechaa jiruun kana. Ifriduu nafsakum, as bahaatiti if murteessa, as bahaa jecha. Kana isin jechaa jira. Kana maal jette? Yeroo baay'ee namni daawwatu kuma hangana jechuudha of qusatu. Namni daawwatu kuma hangana hin jenne, hangammaan tanaan hin jenne akkana. Hangammaa nama kuma hangana hin jenne. Yeroo baay'ee hin jenne. Wallaahi alcaziim, yeroo ta'a qofan je. Nama hedduu tas taa'ee ilaalu jira. Ganallee hirriba irraa ta'a yeroo san qofan je. Laala gartaa laala laa. Namni ergame bara harkaa baatii bara, a'uudhu billaa. Obboleessa kiyyoo ergamtee jiraatte, dhiifama sii goonee jira, nu jalaa sossoe. Nu jalaa sossoe, afoonaa illaahi. Kalas fixannee jirra. Yoo rabbi jedhe, namni muslimaa yoo bulchellee naamusaan bulcha, tartiiban bulcha. Rabbi sodaadhaan bulcha namni muslimaa. Isinii gale, rabbi sodaadhaan bulcha, rabbi sodaatu qaba namni muslimaa. Dhagaan gabbaru, mukan gabbaru, rabbii tokkicha gabbara. Kabaru jannata naa kennu jira, kabaru ibiddaan na qixaaxu jiratti waan amanu jecha rabbi sodaataa gabbara. Rabbi sodaataatti waan san gartee geggeesse gaafa geggeessu jecha. Lubbuun namaa isa biratti qiimaa qabdi. Wanni hundi isa biratti qiimaa qabdi jecha, kabajaa biratti qabdi. Akka waan gadi galoo gari gariiti miti jecha. Waan gartee maqaa siyaasatiin nama walitti qabdee kaatee kijiba duubaa shiratti xaxxee asii miira irraa guuraa, asii obboleeyyan isaa qawweedhaan ficcisiiftu jecha. Obboleeyyan keenya iddoo tokkotu biyyattis dhumaa ture. Waa hedduu jira, by the way. Waan amma dubbachuu hin barbaanne, waan hin fuuldura dubbadhu hedduu takkatu jira. Hedduu takkatu gartee haasawamuudhaaf illee taa'a. Fuula dura bal'inaan walitti chiba huuteenya yoo rabbi jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.